Viidiyoo Nasraa dhageeffattan kunoo ijoolleen erga kaleessati asli gaafa durallee uummanni si biratti beekaa, situ mana yaalatti fuudha jedhee, situ gizee isiin dhabamellee live waraabaatiin hin deemee barbaadaa ture. Uummanni Oromoo haga tokko waa'ee kana keessa waan beektu akka beektu hin beekanii, waan kana dhugaa jiru bakka jiru qabaa nu affeerii, nullee afaan qabna, ofirraa dubbannaa. Waan duraan akka safuutitti ilaalaa turre, live kana kanama dhageeffanne malee sodaataa turre, amma dirqamni nu fideera. Biyya baqaa keessa jirra. Waan kana waan quba qabnu ofii tumsiifnu, ofii tumnu, mootuu akka biraa ta'uyyuu dubbachuudha qabnaa. Isilleen ummata Oromootti Facebook irratti nu himatte, nullee waan beeynu Facebook irratti ummata Oromootti himna. Ummanni Oromoo mootu dubbii wal haa madaalchisuudhaan jedhan. Kanaaf yaa'u, Facebookiin mana murtiitii miti, manni hidhaa asirra hin jiru. Warri waa dhaggeeffatu kun dubbii artistii keenyallee dhageeffatetti, dubbii jara kanallee dhageeffatetti, wal madaalchisetti, dhugaan bakka jiru iddoo kamii keessaa funaannachuun dalagaa keessanii, nuti immootu callaaf girdillee isin biraan geenne lafaan dha'uun dalagaa kennaa jechuudha. Kanaaf walii daddabarsa. Artistii teennallee yoo wannoo jette, akka carraa online jiratte, biyya faranjii kanatti the time is gold jedhan, yoo busy ta'uu baatte agarratti illee, I think dalagaa argattee busy hin taatu, hoteela jiraachuun ooltu koronaa kanaaf. Viidiyoo kana keessa ergaa fi kaameraa sirreeffadhu warri jettan, networkii natti fakkaata, kaameraan sirrii jira. Kanaaf viidicha kana isillee ergaa, hiriyoota isiitillee ergaa, warra isii deeggara, warra kalee booyaa fi turanillee gootitti keenya baga rabbi achi keessaa si baase warra jedhanii ergaa jechuudhumaa fi baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabanya. Amma kallattimaan gara gaafii deebiititti dabarra. Obboleewwan kiyya, Hayaati fi hiriyyaan Hayaat, anaa dhufuu, baga nagayaan dhuftan. Egaan akkuma kaleessa waliin agarre, ani hin agarreeyyu, situ bilbilee natti hime kalee galgala. Nasraanii namni gaafa duraa na tumsiisee maallaqa fudhatee, bilxiginnaa irra yookiin mootummaa Itoophiyaa irraa maallaqa fudhatee na tumsiisee Hayaatii jetti. Jetti atillee dhageette, nullee dhageenne, uummanni Oromollee dhagee, viidiyoo sana nama baay'eetu ilaalee, suuraa keellee irra deddeebi'anii maxxansaa jiranii. Kanaaf maallaqa fudhatteetiniin na tumsiifte Nasraanii Hayaatii gaafa ani muuziqaa baasu guyyaa lammataa, ani waan qabsooftuu ta'eef, ani waan uummata kiyya sagalee ta'ee tureefi, kanaaf hangaasaa karaa hangaasaa Ibraahim fa'aan maallaqa fudhattee na tumsiifte. Kanaaf immoo ragaan sagaleen isiin na sodaachisaa turte kunootii jette, sagalee wayilee nu dhageeffatu nu dhageeffachiisaa turte. Hayaatiin isiin jettu sun si himoo nama biraati? Gabaabaa karaa dura tokkoffaa. Ana. Hayaatsi. Okay, erga hayaatsi taate, waan isiin jettu kana ati dhuguma tumsiifte, dhuguma maallaqa fudhatte? Yoo fudhatte maallaqa meeqa fudhatte? Maallaqa ani Oromoo gargaara malee maallaqa ambarraa fuudhee Oromoodhaan ittiin tumsu kan duraa. Kaayirootti atis na beekta, hangam takka akka dhalaa dalagattu biyya kana keessatti ati dura na beekta. Nama dura. Seera. Asii dura ati na beeka. Dalagattuudha, Oromoon gargaaruu ture. Oromoon gizee foxxooyxee biyya kanatti waa taate, Oromoon Kaayiroodha ka dura yammattu akka ana taates atis ni beekta. Ta duraa. Lammata, bikka isiin itti dhoofte san atis haasawaa dheexee akka nama qabrii islaama Cufiseen. seenutti, akka nama boru qabrii sanitti muush akka Oromootti bikka san haasawaa dheexee dachii san. Liibii Gaafa waraabaa. isiin dhoofte liibii waraabaa dheexe. Haqa siin ja'an arabaa isii dhawee haa inni san beekte, haqaati bira jirus ni beekta, san dubbattaa jechuu. Lammata, anaaf sin Oromoo Oromoodha. Rakkinni isiin qabdu maalii? Wanni guddaan anarraa qabdu bas gaafii natti ta'e, ani fifuu gaafii natti ta'e. Okay, ati hin tumsiifne illee ka beeku ka kiyyaa boodarra itti himaanii uummatatti, ati gama keetiin hin tumsiifne, maallaqa illee hin fudhanne. Hin tumsiisne. Mootummaa Itoophiyaatiin wal Sagalee qabu. kiyyaas wanni jiru ani Oromoo fi Oromoo waliin hin fixin. Sagalee isii bira jiru. Anna bira jiru aslan hin waraabne. Sharrii kana waan yaaddeef qooqa kana sagalee isii waraabde. Wanni jiru sagalee dhageessanii jirtan. Mubaarak biratti, Mubaarak biraas xiqqoo jeetiin jira, naan geenyeef hin dhufe as. Isii bira illee hin jira. Isii bira isiin nu ergee waan hin qabu. Isii waraabbate. Wanni waraabbatteef keezii asii godhattee deemuuf ta'uu maaliif akka goote Allahu yaalam, namni sharriidhaa ifiif qabate. Wanni jawaachirratti maal jaa seete? Shanyiidhaan uummata walitti hin kaasin jennaan, ati maatu siin gahee shanyii sagalee gubboonni jiru. Namuufuu liqii dhageeffama. Ati maatu siin gahee, ati yaa'ii narraa feeta? Ee, naan gaya. Shanyii shanyiin Oromoo walitti hin kaasin kun jee. Ati maatu ati dalag dubbii narraa qabda asirra deebitee naan jennaan hin jee. Ee, shanyii alaa jettee maqaan tuqin. Hangaasaan alaa bikkan bu'u. San booda jette, ani haatee dubbii narraa feeta maarree mana kee. Hayyee, lammata maal jette deebitee? Ati ala maaltu siin gahee alaaf jennaan, ani ala takkittii alaati. An bikka alaa dhaabbadhee Oromoo, bikka Oromootis bikka alaatis dhaabbadhee, bikki kun wanni kun na laalchisa. Manatti si dhufa hunda jeetiin jiran. Biyya kana keessatti isin refka kiyyaa'uu hulaa kiyya dura dhaabbattee xuxuuxu ni beekan warri Kaayiroo. Wanni asii deemtee achi jettee namni dhugaadhaan quuqama Oromoo qabu, saba Oromoo, Oromoo bal'aa community jira, kottaa naa gaafadhaa jee dubbata, ni gaafata. Gaafii san maaliif dhabdee eegee Jarman ganaa hoteela guutee wanni kun ni beeksisa. Oromoon amma keessaafuu hiriira bahuu jirti. Hiriira kana shoorarkeessuun dalagaa Oromooti. Tan duraa hiriira arra Oromoodhaaf dhaabbatu akka namicha kalee Oromoo shoorarkeesse sanitti isin arra gabbaatee Oromoo shoorarkeessu kun dura waan Oromoorraa eeggamu. Qabsooftuu takkarra. Qabsooftuu takkarraa waan eeggamu. Hin eeggattuu ni dubbii kana baala jidduu kaayyattee torbaaniif maal eeggatin hanga Oromoon takkoomtu. Lammata maal reefka Haacaaluu irratti akka maallaqa nyaatte namuu si beeka. An Haacaaluudhaaf waan hin biyya kana godhe gaafa inni hidhame Kaayiroon na beeka. Lama ni beektaami. Sadeessaa wani inni siin jedhu, yaa obboleettii tiyya. Anaafati maalirra wal xuyne? Haakimaan si geessaa koottu, nama guddaa boochistee, sagalee nama guddaa, nama mana isii nyaachisee obaasee soommana keessa. Sagalee booda itti dabarra kan nama biraa. Nama biraa hunda boochiste. Okay, amma ati akka dhuunfatitti atiif hayaati erga gaafatan ati hin tumsiisin. Fakkeenyaaf gaafa san, gaafa amma isii tuman sani, ani dhugaadha yeroo tuman hin agarre. Mana dhaqee mana duraa hin dhabe. Ergasi mucayyoon ennoo obboleettiin teenna Na'imaa Oromoo takka naa dawwalte, mana yaalaa isiin jirtu natti himte. Gizee an mana yaalaa dhaqu kophaa ciisaa jirti. Dhugaan ilmoo rabbiiti, atiif sillee anaa obboleewwan kiyya kana nyaachisu na obaasu hin jiru, wanni walii goonus hin jiru, wanni wal goonus hin jiru isinii galee. Kanaaf ani yeroo sanii kophaa kiyya hin dhayne. Ana Artisti Gaaddisee Shamsaddiinii, Artisti Meetii Jamaamatii, mucaa Maadii Qeerroo jedhamu tokko, nama akkasiitiin mana yaalasitti itti dhayne. Mana yaalaa keessa gizee dhaynu Oromoon tokko bira hin jiru. Ciisaa jirti. Kophaa ciisaa jirti. Achitti dhaynee bakka nuti nama tume hin beeknu, ka hin agarre, qaaman bira hin jirru waan ta'eef hin beeknu. Araballee mootuu nuti asii shaara kana kaane shaara jumhuriyyatti wantaa jennee diras wanni waqqafnee gaafannee hin jiru. Ati amma yeroo san akka isiin dubbattu ati jettuttillee poolisattu keezii godhadhu biyya kana keessaa bayyinii jedhanii jetti. Gizee isaan wal tuman san wajji jirtanii ollaa tokko galtanii mee tuuma wal tumamuu isii kun akkas. Ani tuktuk ani saddeetaffaan gala, isiin ja'affaa galti. Imaaraata kana galta? Imaaraata kana garra Oromoo hundaa beeka. Ayyee. Isiin kana- Isii tana nama keenna tumsiise moo? Amma laalasitti atillee ta'uu baattu akka jedhamuu fi isillee jettee nutti himattetti, mootummatu maallaqaan nama gurraacha Abashaa haa ta'u Oromoo uuma akkasii Itoophiyaa watti silaa kan walii gala Oromoo haa taatu, Itoophiyaa biraa Amaara kana haa taatu, Amaara natti fakkaate, waa isii fi Amaara jettee, isii kana katume Itoophiyaadha moo Araba? Erga bakka takka galtan. Arabaatu. Katume Araba? Amaarri hin jiru bakka san? Hin jiru Amaarri. Oromoon hin jiru. Anaa jira Oromoo anaa fi. Ati gilee Arabni tuman qaamaan bira jirta? Anaa dhaabbachuu jira. Hin tumnee ni bar. Ati amma ija rabbiin si kanne haakima dheeqe. Bikka foxxooqee fi bikka dhadhoowamte ijaan agartee akka itti dhees anaa arga. Akka itti darbe anaa arge dhaabbatee. Lammata nin qaba ragaa. Nama guddaa jira. Dullatti jettee fooziyaa jettee qabaatee arrabsitee jira jechuudha. Haadha Salhaddiin namayyuu beeka. Wanni inni siin jiru ani. Anaaf Arabaa fi isii wanni itti wal geesse takkichaan isiniif himuu jira. Tilfizoona bitattee gidaaraa qabdi. Naa tolchisiisi deem, nama tolchisiisu naa fidi jetteen zabanyaan. Silkii zabanyaa namaafis kanuu ni danda'a. Naa tolchisiisi jetteen. Ka'ee nama fideef. Torbaan booda OMN hin jiru achirra. Gabbaatee OMN hin jiru naaf hin tolchine maarree afaan Arabaatti sin beektu ni hororsite. Hogguu akkana waliin jira jaartiin jaarsa kiyyetti ati dhalaadha. Anaa hojii dubbadhu jaarsatti harkan facaasin. Jettee jaartiin zabanyaa. Jaartii zabanyaa hojii ee walalan. Eega gaa hogguun dubbii boodara ani hin jiru gisee zabanyaa hojii wal jaartii zabanyaa wal lolan. Akkana wal bubbutanii naan jaan Araboota kanaa himu. An bikkaan itti dhaqe inni moobaayila isaa qabee hogguu itti darbu akkanaan jaa jettee moobaayilli isaa dirree kufee hulaa gibbii dhee dirree kufee cabe. Isii akkanaan jaa jettee xiqqasho asirra baqeexxe. Yoo ati saakima dheexee baqaqaa asirra baqeexxe malee bikka biraa dhawaa arabni nama dhee ni beekta biyya kanatti arabni biyya kana akkamiin nama dhawaa ni beekta. Akkamiin nama dhawanii ni beekta yoo sanii ala dhawaa arke jette qabrii keetiif ragaa baataatis. Hangasuma dhoottee kottu hakimaan si geessa poolis xaabiyaan si geessa hogguun jee na diddee kuttee hatta namittiinis halkan keessa kottu xaabiyaan si geessaa jettee ta afraffaa galtu. Isiin afraffaa galtii isiin ja'affaa galtii namittiin afraffaa galtii an saddeetaffaan galti. Koo jetteen halkan keessa illee itti leeqee an bikkaan dhaquu qaba jettee kara kee deemaa kuttee jechuudha. Dhiigni duraan yaa'e dhiiga qallaa lammata dhiigni dilli kun eessaa dhufe? Yaani amma wanni dubbatame alaa dhugaan siima asli. Dhiigni kayaa'e qallaa. Ka duraa. Dhiigni ka duraa qallaa'e. Ati qal'a dhiiga qal'a ofii garuu ara niitiin arabichaa kun dhooftee dhiigni yaa xiqqaatu Wal qabatan arabtichi illee dabar hulaa isii dhawee isii arabticha jaarsaa itti darbate darbachuu anni hin beekaa bara dhaabbachuutu jira. Kootu poolisaan si keessa gujje na diddee kutte. Wallolsi TV irratti naa tolchi jetteeni. Amma si galee waan TV naa tolchi fi nama naa tolchu fidii fi irraa badee kanarratti malee yaa'in amaarri bikka kana hin dhufne amaarri yoo dhufe intala OMN daleedu tana jala deemaree isiidha waan gurguddaan tataa'u waa'ee Oromoo guddaan tataa'u dura isi. Nasraan nama wallee hin beekne ta duraa teessee piyaanoodhaan riitiimii itti seenan seenuu hin beektu Nasraa takkaffaa lammata waan namni jee isiin jee isii kanu jetta. Mee ati Oromoodhaaf takkaa qarshii takkaan gumaachee jii as baasii naaf haasawi takkaa kaayiroo keessatti Oromoo mana kee dheeyxee nyaachistee obaastee ni beektaa ka beelame. Ammas wanni ati jetteen siif hima. Ani nama dhale bira hin dhaquu nama dhale bira hin dhaquu aruuza hin dhaquu guu jette nama dhale bira eenyufaa akka dhaqu siif himu akka Oromootti. Oromoon gisee dhalte ta dhalte kaatee shiishaa irra namaan keessu ati akkas feeta dalagaan kee. Oromoon nyaata walii gootee shuuroo Ati walii nasraa gootee ture ganda tokkooti. Biyya takka isiin gursum jettee ani beeku asiin wal barree malee hin beeku nani. An direedhaa bara. Ati ijoollee direedhawaati? Isiin gursum jetti gursum direedhaa na dafa beeku Okay. gursum kam akka ta'e. Amma wal dhabdeen mee keessan ishi ka kana erga ati waan kana amma I think an amma hawaasa keenya ka Oromoo wanni isin hubachuu qabdanii ani nama nasraa tumsiise nama tumes ijaan bira hin jiru. Hin agarre jechuu kiyya. Garuu mootu akka hayaateen hin tumsiisin maallaqa fudhattee sanuu hin tumsiisin hin beeku. Mumkin yoo wal lolan tumuun mala badduudha tunillee isinitti hima. Namoonni Yoo akkana dhiira irratti wal lolan minaamin dhuguma isinitti hima. Jana jana kanatti yoo wal lolan amma yoo Nasraan doktora jaalattee hayaateen na jaalatte Nasraaf hayaateen yoo wal lolan tuni baay'ee kaxara. Lola kana hin jaalatti. Rabshaan isii sargiidha. Akka tirgeeti tigreeti wanti lola ni jaalatti. Tanatu irra baddu isinii galee. Garuu mootu maallaqa fudhattee tumuu san dandeettiin akkasillee hin jiru warra mootummaatillee wal hin beektu. Ani mucoo tana haga beekutti an Nasrallee sirritti beeka tanallee sirritti beeka. Ani biyya kana dhufee dhalaa biyya kana turte yeroo jalqabaatiif hayaatee tana arge miseefitti ol agarra yaadatta natti heerumu jennaan na didde guyyaa sana. Innaa osoo gaafa san natti heerumte silaa artistii teennallee maqaa hin tumsiiftu yookiin wal hin lolanii jaartii namaati jaartii doktoraatti kabajaan jiraatti na didde. Yeroo jalqabaatiif arge ani MSF bakka itti waa himatan kanatti arge dhufee torbaanitti namni arge isiidha. Garuu mootu gaafa sana ani haarawa dhufee isiin laal gaafa san warra nama biyya kana ture hoteela qabdii namni hundi isii bira boqotaa birraa gammadii gaaf biyya kanatti tuman hin yaadata yoo ta'e isitu shabaaba harkaa fuudhee isitu dhoysee kun dhugaa lafa jiru jara keenya waan jara irratti wal lolan ani hin beeku isinii galee ani Nasra sin jaaladha tana sin jaaladha anaaf obboleewwan hundi isaaniitu waan ani irraa barbaadu akka hin jiru isinii galee garuu Yoo akka carraa ta'ee jana wayiit irratti wal lolan, dhalaan biyya kanaa diyaaspooraa jaalataa, diyaaspooraa wayiit irratti yoo wal lolan, dhiira irratti yoo wal lolan, tuni baay'ee irra badduudha. Dheerinnaan Nasraa yoo caalte, afaan dheerinnaa fi qomatii yoo caaltellee, onnetti booksii kana manaamanatti tuni baay'ee dhiirayyuu dhiira hedduu tumte. Ani dhugaa isinitti hima. Kasanirraa hafeen yoo beelofte, yoo dheebotte, Hayaatee teenya jennaan mana nyaataa qabdi. Mana nyaataa Hayaatee Oromoon baqataan biyya kanaa hin beekne hin jiru. Akka feetetti nyaattee quuftee dhuydee, yoo feete waan biraatu irratti si eebbiftee, waan akka shaayii kana, bunaa kana, shiishaa kanas, waan feete nyaattee garaa keetii quuftee bira deemta. Tsabaayii ni beeka, humnaanii miti, gowwoomsunii miti. Waama hundaayyuu fiqiriin yoo itti dhiyaatte, obbolummaatti haa ta'u, waan bira biraatiin haa ta'u, peace yoo itti taate irraa ni argatta. Fuula gurraachaan wanni ati intala tanarraa argattu hin jiru. Ka kanaan alaa hangaasaan wal taatee mallaqa fudhattee, Saaliyaan wal taatee mallaqa fudhattee, Badhaadhinaan wal taatee mallaqa fudhattee, sun baaba biraati. Dandeettii akkasillee waan qabdu hin fakkaatu. Because wanni tilmaamuu dandeettanii mumkin hangaasan intala adeera isii ta'uu danda'a, gaafa Kanaadaa jiru jala jaruu danda'a. Dhalaan biyya kana akka jiru kan jaarsa qabuuf hin qabne illee diyaaspooraa jala jiran. Mumkin gaafa Kaalgahaarii jiru jala jaluun mala, ijoollee biyyaa ta'uu mala, gaafa biyyaa wal beekuun mala, ani hin beeku. Karaa biraatiin immootu yoo kara dhuunfatiin wal beekan malee, akkanatti mootummaan ammaa kun immootu namni inni bitu nama ganamaa galgala Facebook irra gabbayee nama arrabsu, nama girrisaan Facebook irratti beeku bita sinii galee. So kanaaf nama akkaawuntii ofii qofa baratee imomaaf WhatsAppii keessa ol dalagaa dhuunfaa dalagatu mootummaan bilxiginnaa kun hin bitu. Kun achitti mana. Kanaaf obboleettiin teennallee tumamuun sirri, mana yaalatti anatu dhaqee fuudhe sirri, kophaa ciifti sirri, tunillee kun dhiini bu'e jette sirri, wajji galanii wal ollaa galanii an hin beeku. Kanaaf amma wanti ilaallamuu qabu asirratti Hayaatii tana mootummatu itti bitee Nasraa tumsiise wanti jedhu sun, an akka ilma Oromoo tokkotti, akka jara lamaanuu nama beeku tokkotti, ana dubbiin tun naan fudhatamtu. Akka kiyyatti beeka. Tumsiisuun mala, tumsiisuu dhabuun mala, Allahu aalam, qabrii qabaan. Tilmaama yoo tilmaamu, yoo mootu isillee laalee tanallee laalee laalu, nama akkasitti mallaqa fudhatee ilma Oromoo tumsiisu, intala Oromoo tumsiisu natti hin fakkaatu. Osoo maallaqaan nama tumsiisan taate, Nasraan Harargeedha, Oromoodha, Islaama, waa hundaan itti dhiyaatti. Birraa Gammadi kunoo ka olii sani dhufe, ka Arsii dhufe asitti tumame, maaliif Araba harkaa baafti? Mana kiyya Sii galee? cafaqanii duraa jira. Kanaaf kana birrallee nama lubbuun jiru sini galee 17 keessa gaafa biraa asitti tumanii funyaan furuunsan isitu shawaba harkaa fuudhe gaafa asitti kaafaa Halkan isaa 10, halkan isaa 11. Kana laan Oromoo takka gadi hin baane isii fi isaa fi isaa fi Akkas dhalaa 11. Gaafa mootu artist Haacaaluu Hundeessaa du'ellee ijoollee akka jirtuun hiriira UN irratti baana jettee siniin deemte hunda qabanii, namni Oromoo warra yoo san wajjin hidhamerraa mas'uula ta'ee yookiin wabii ta'ee lakkoofsa ofii jawaazata biyya kanaatii kennee waan badeef kanatti itti gaafatama jedhee ijoollee hidhamte achi gabbaase isiidha. Afaan Arabaa kanallee hin beeyti. Arabaallee amala Arabaallee beeyti, nama biyya Arabaa ture waan akkasii silaa gaafatillee mucama ijoolleen tumtee mobaayilii irraa fudhatte sanuu maa achitti hin hiisisin, maa achitti hin dhiisin sini galee. Kana kana yoo tilmaamte, dhugumatti Nasraa intala ganda isii, intala Harargee takka, dubartii akka ofii takka maallaqaan hin tumsiifti jechuun hin ulfaata. Yoo akka carraa ta'e tilmaamni kiyya maali? Amma asirratti maali Hayaat? Kana dhibbaan dhibbatti warri Kaayiroolee nama hedduun naa bilbilee, ijoolleen si beekan si hin beekne illee natti bilbilan, akka ati mallaqa fudhattee Nasraan tumsiisin. Wal dhabbiin keessa maal inni akka dhuunfatti wanni isin Akka wal loltan? dhuunfatti Amma maal beekta? shakkii Gaafni lafa bu'u malee dhajaa'u beekta. Abadan ee. Waattu jiraannanuu hayaa nama hunda kana keessaa, baqataa 10,000 meeqaa keessa. Hayaatee faatu mallaqa fudhatee na tumsiisee jette. Wal dhabbiin isin irratti wal dhabdan isin jidduu jiru maal inni? Ayyee, wanni wal dhabbiidhaati an isiniif himu. Anaaf isin eega foxxoqee boodaas mana kiyya nyaachaa dhugaan mana isii gabbu'eetiin nama biyya biraatii dhufee hunda mana isittiin waliin nyaannee dhuyne. Wanni isin irraa itti aara qabdu maaliif biltsiginnaa dhawee hin ji'iniidha. Biltsiginnaa maaliif biltsiginnaa hin ji'inii? Kana rakkinnisi. Maaliif zabanyaa jettee himtee uummata Oromoo dhalaalee walitti qabatte muna Alishaa ni beektaati. Liifta baatu biyya kanatti. Hedduudha dhalaalee. Hayaati ati biyya kanatti ati jabduudha dhala ati qabna. Akkami har'a wanni asi dhoomti naan jaanii na himan. Eenyu maqaan isii Nasraa dha'e. Gadiin gabbu'e gadiin gabbu'e isiin jaha saddeet raguun gabbu. Hay maal dhoomti maaltu dha'e zabanyaa dha'eeti sinoo maal taatan maal dubbii uwwistan Oromoo fi Oromoo waliin fixinaa jennaan ol kaati. Duuba akka isiin akkana feetu gaafasiin beeka. Dhisni isaa dhiiga kiyya anaa baafate jettee ol deebite ahaa bahi naan jette mana kiyya irraa. Ni baha eeta akka haa caaluuf deemtaan jennati. Gaafa haa caalu maallaqa guurrattee. Arra immoo taanaan eega kanaan dhufte hayyee jeetiin gabbeef manarra. Wallahi uummanni illee na qabanii dhalaaleen biyya kana jiran yoo feete takka takkatti bira si geessee si hubachiise isaan siif kakatan quraanaan. Na teessisan dideetiin galee jechuun. Aara san yoo qaban malee kabiraa adagaa makiinaan na hagalchuun takka anaaf si takka lama waliinis hin jenne waliis gee mana kiyya dhufaa olti gizee na qabu na gubbaa galti. Okay, wal dhabbiin teessanii namni si gaafate hayaat osoo ati biyya san keessa jirtu mucayyoon teenya maa tufamtii jennaani maaliif diinni tuma mootummaa nama itti bitee tumaa jennaan lakki mootummaan diinni itti bite wayituu hin jiru zabanyaan wal lolanii zabanyaan tumee jette. Akkasiin jeen. Tanuma maaliif hin taane? Tanuma maa hin taane lammata warri Ameerikaan adda walanii na gaafatan. Ali Ali na gaafate abalu maqaa isin Ifraa intala adeera intala isuma kiyyaan na gaafate. Ifraa hin sodaatinaa Oromoo biyya alaa jirtu wal tasgabbeessa Azhaarii na gaafate Azhaar bahi dubbadhu gaafa san na beeyta Azhaar Oromoodhaaf akkamittiin ani afran qalloos mana kiyya qopheessa horii kiyya baasee ani osoon Oromoo irraa kadhatiin Azhaar na beeyta gabbahi dubbadhu. Akkamitti wal isin tasgabbeessaan jeen Facebook irra hin deemina. Saaliyaas dhiisa. Abalu jettanis dhiisa. Hangaasaas dhiisaati. Wanni isii dhee zabanyaa TV naa tolchi fi naaf hin tolchin irra wal lolani kana isin achiin tasgabbeessaa jetti naan Oromoo tasgabbeessu ture. Arraas borus Oromoo kijibaan maallaqaaf jecha gabbaatee arraboota akkaan boonu goote alhamdulillah galatoomi. Oromoo kijibaan maallaqaaf jecha gabbaatee Oromoo waliin fichisiistu. Amma booda dubbachuuf wa'adaan seena. An duraan keessatti dalaga Oromoof lebeeytan. Biyya kana gizee dhiirti dhoome poolis xaabiyaatti jala dheetu an. Haakima ta maallaqa kiyyaan geessitu ni beeytanii an. Kanaafuu har'a booda gadiin baha baga Oromummaa kiyyaas na jabeessistee akkasiin siin ja'a. Rakkinni isiin irraa qabdu itti aane rakkittumaan isii kijibsiise jechuun dubbii isii. Ammaasis Ati intalli tun biyya baqaa keessa jirti. Kunoo halkanii guyyaa liivii kanarra baateetiin mootummaa biyya bulchaa jiru fa'aa arrabsiti. Sirba nuu baafti. Kunoo sirba isiitiin mirqaana baqataan kaayiroo guutuun gaara gama gamanarraa jedha ittiin wal jalaa jalaa. Namni wayita basiiti tamaaramas tafarraati. Oi! Wal jalaa jalaa maaliif dubbii tana iccitii kana arabni haa tumtu jaartiin namicha haa tumtu namichi haa tumu akka biyya kana keessa Ameerikaa, Kanaadaa, Jarmanii yoo deemte karaa deemtu obboleettii teetii maal dhoysinii fi waan kana taatute. Aha, wanni kana dhoysee siif magalatu. Gaafii bareedaa na gaafate. Akkaan jee koo poolis xaabiyaa si geessaan jeen. Yoo waraqaa dhiigarra harkanii gisee kataban. Ollaa Masriin ammaasis misikirii ni baati ni beeytaati. Waan harkanii hin dhoysitu. Kootu isaan farramsiisee ija keenya nagarre guu itti darbatu ni jaalii bara. Hogguusa waraqaa poolisaa qabattee yoo inni ni baastiin. Si galee laakiin Oromoo miliyoona 40. 50. Miliyoona 50 60. Kijibaan waliin naquun anaaf hirriba kamiin rafaan. Ati kanaaf yoo baate haa baatu yoo hafte haftu jettee hooma isaan irraa wal lolan. Isiin TV'n OMN dalaguuf illee TV naa tolchi jettee sanumarraa wal lolanii wal loluma san keessa barriin dhahe. Gibbii tura dhaabbattee gisee itti darbitu barriin dhahe. Ani ammallee arrallee borullee ana himattee keezii san keezii hin ta'u yoo Oromoon afaan hiitu yoo inni keessa jiraates keezii hin ta'u hangaafaan qabame poolis xaabiyaa keessatti waraqaan kiyya 16 tume asli. Maskootii anu banee Hoteela malee hoteela dalaguu malee an takka waraqaa fi yoo inni jala deemeen beeku warri kaayiroo na beeytan irraan kaayyanne gaafaan qabame waraqaan qabu bara asli. Waraqaan qabu. Egaan akkuma Fiigaa kuttee eega nuti qabamnee waa hunda goone as deebite Oromummaan teessanii. Oromummaan teessanii nam takka Oromoo nyaachistee Oromoo cinqatte baatee ati gootee eega Oromoo maqaa Haacaaluutiin maallaqa gurrachuu eegalte Nasraa wal bira galla wajji galla. Anaafati eenyu dalagaa eenyuutu hin daleene warri kaayiroo ofirraa si beekanii arraboota ana kan hin dhaabsa takka qabuuf karaboota dubbachuu dadhabe beete. Abdiinis ni jira bargaafa Haacaaluu ni beektaami. Nam meeqaa jira akka fiigaa galte isinis nama harkee jira. Immoo Oromoo akka waliin hin lolchiisne takkitti tana ammas Oromoo maaliif isin laakiin ani hin beeku wallaahi akkam jee kan dubbadhu. Nama dhiba. Kijiba ijaan mul'atu ijaan agartan. Amma- Dheengadda Namni waan yoo qaamaan si beekamne jette. Akkana Namni si goona. amanuun Qaamaan beekamne jette dheengadda gaafa dura dhoomte sana. Qaama amaaraa jette. Ammas deebitee waan jette ni beektaa? Nam sadi zabanyaadhaan zabanyaan angaluu biratti maallaqaan bitanii ogguu isii seentee baatu nuu himi jettee. Libira akkas jette. Zabanyicha maallaqa kan hin eefi hogguu nasraan seentee baatu nuu himi jenneen nuti nam sadeen kun. Si galee qooqa kiyya sagalee Sana gaafa asirraa sagalee sin dubbatte. dhageessaa wanni bira dhageeffadha. Wanni jenne akka Isiinuu jette sagalee dhaggeeffate sagalee uummata. Sagalee sana kan beektaa? Mana takka hojii galaa koo hulaan sirraa banaa jette imaaraa takka hojii gala ni beekti. Yooniin ani maallaqa badalaan baasu hulaa isii darajaa gubbaa taa'ee hin eeggadhu ni annam takka sodaadhu. Isuma ani hin eeggadhu akkana taa'ee maallaqa maaltu na baasisa? Kijiba lammadaa qaamaan beekamne jette sadeessaa. Sagaleen tun sagalee gaafa kami baatii saddeetni taasa wanni kun yaaboo gaafa hangaa isaa arrabsuu turte dalagaa godhachuu turte bara. Dhawamuun isii kun bara amma. Okay. Dhawamuun isii wallee wallee gaafa baaste. Gaafa wallee ta'e. Nasra wani sirraa irraanfadhee bareedu tiyya. Eeboo anaatu ganda fagoo maallaqa kiyya baasee si tolchisiisee mi afaan arabaan beektu. Eeboo kana Ittiin. alaa tolchee. Gafardana Safii gaafa- biteetiin Boora safii biteetiin pilaastikaan hodhee eeboo fi kanaas alaan akka gaachana godhee tolcheef mana kiyyatti Ati arreeyoo. aartii irratti gargaaraa turte. Gargaa huccuu aadaa Oromoo Mana aadaa ni beekan. Obboleettii si ni Mana beekan. aadaa Sarmaa Oromoo akka jira malee isinina. mana Ni aadaa beekan. mana aadaa huccuu aadaa gaafa gamaa gamana irraa jettee walistu san huccuu uummata sirbuu nam jahaa ka dhalaa sadiitii fi ka dhiira sadii ka isiitii fi ka mucaa wajji jiru anaa bilaashitti kanneef yoo ati aadaa Oromoo calaqqiste jee mataa dura Oromoorraa gargaaruu kiyyarraa akka beekamu siin beekama huccuu naati uffatte huccuu aadaa kiyya mana kiyyaati ni beektaame akka akkas ta'e bilaashittiin hoodha eega akkana taate hin beeku nan fuudhee kanneef galalli sana isa godhe. Okay, amma mee sagalee dhagayanii jiran. Sagaleen kee nama gandaan walitti hin buusinii waan akkas jedhu. Takka hoo taminni ta si barbaada namni jetteen takka taminni sagaleen si gayu. Tana ayyaan namaan ulla duwwaadhaan. Ani nama bara wooma kana waan sanii bara wooma anaaf isin dhimmirra waliin dhimma biraa. Amma kaameraa dura dubbattee hin beeku jettan. Laan hin dubbadha maaliif hin dubbanne Nasraa? Asi gara biraa Billooli dubbadhu. yaaduma kee Laan naamusa lolu maaltu na lolchise? Bilbila ati maal jetteen? Ayyaan jechuunis isiidha. Ayyaan takka tana. Onoo tana ayyaan. Okay. Tana ayyaan ayyee. Ati hoo mee sagalee itti dhaadattu wayiitu jira. Amma sin barbaada minaamin jennaan isii waa bitachuu hedaa siin jette siditti. Maal irra maal irra konkota? Laal ala arrabsitee jedhan ni beektaa? Ala. Gosa. Sanyii ala gosa ala. Haa arrabsitee naan jedhan Nasraa hin jedhan abbaa fete feesbuuk irra baatee arrabsuun mirga qabda. Laakiin gosa namaan heeraa fi seerummaan si hayyamuu hin jiru sanyii namaa liifirra baatee arrabsuun siiniif hin hayyamamu. Siif hin hayyamamu abbaa fete laakiin arrabsi. Deddeebitee? Jeeni dubbisee jechuudha. Amma nama riipoortii nama fuudhee deemu jira naan jette. Anaatitu si deebisaa. Naa deebistaa eeti jecha kana jette moo hin jenne tanumaan sirraa baruu fedha han jeen. Hanga si Waa bitachuu jira siin jette sagalee dhagayaa. Ee bar wayin bitachuu jira jennaan. Kan isiin ofirraa ati kadhattu kana ati mootuu diddee sin barbaada. Anaaf isin dhimmi irra wal gaafanne dhimma biraa. Dhimmi isin irra dhaamte waan biraa. Waan waliif fidde laal. Ani wanti hin jeen eessa jirtaa siin fedhaa si biraan dhufuu fedhaa hin jeen. Roormaan uumaa hunda siraa si dammara waa ati eessa jirta nasaa si biraan dhufuu fedhaa jettee akka nama baqa waa balleessee fidhaa mutu takkatti hafana si shakkite nasiraa. Namni ishii uumama ishii quba qabu hin jiru. Taaziyaa aruuza dhala namaa sodaa ilma namaatiif gabbee hin dhaqu jette. Namni uumamtee isii quba qabu hin jiru nasaa si jammar. Dhalattee fi uumamtee isii namni isii quba qabus hin jiru. Akkanumatti addunyaarra beekamuudhaaf nu maqaa nama balleessitee hin beekamtu re. Akkanumatti nu achitti maqaa namaa haa beekamtu malee nuti namni kaayiroo keessattuu ni jiranii nu quba qabu hin jiru. Ati amma gosa teessan alaan Ala na arrabsuu kana hin dhageette wanamasitti. La'aan namaatu dhiifis akka nama tokkotti hin dhageeni beektaa namaan naa hime ayyaantu ba Nasraan dhiifisee ala arrabsitee jette. Siin jedhan. Naan ja'anii. Itti dabalte. An gurri kiyya naaf hin dhageenye. Ayyee. Ala arrabsite jennaan Nasraan jeen abbaa fete dhiifira seentee arrabsuu obboleettii mirga qabda. Laakiin gosa namaa baastee gabbaastee nama hin arrabsini. Heeraa fi seeraan si hayyamu hin jiru. Hayyoota gootota meeqaa jira. Shanyiin shanyii caaltu hin jirtu. Shanyiin nama hundinuu hayyuudha. Shanyiin namni hundinuu beekamtuudha hayyuudha. Shanyiin shanyii caaltu hin jirtu. Nuti shanyii namaan xuyina. Gosa namaan xuyina. Ani ala jechuun gosa tiyya. Na dhageeffame. Oguu akkana jettee jaanii arrabsan na dhageeffame gaafadhe akka nama tokkotti hin gaafadhe. Amma eessa jirta si biraa uffadhu gosa namaan tuqin jettee. Waan kee waan abbaa fate karaa wal mufatte waa'ee siyaasaa irratti arrabsuu mirga qabda. Loluunis mirga qabda. Maa arrabsite nama ansiin hin jiru. Laakiin gosa namaa maqaa kaastee gosa alaa keessa abbaan fedhe namni bilisiqinnaa ta'e hin jiru namni bilisiqinnaa ta'e jira gosa hundarraa namni bilisiqinnaa ta'e jira. Ala maaliif sitti mul'ate sanyii namaan tuqini abbaa fedhe bilisiqinnaa katee walloluu feetan wallola. Arrabsi mirga qabda. Abbaa fedhe arrabsu mirga qabda. Arrallee borullee obboleettiitti yamaan taane obboleessi yamaan taane arrabsu mirga qabda. Amma isiin kunoo isiin immoo kan jettu hangaasatu natti bitee jira. Hangaasaa hin beeku. An hangaasaa hin beeku. Keessa namni karaa keessatiin hangaasaa gaafa inni karaadhaa jiru jala jala haa Yaa Rabbii yaa na dhageeffadhu siif hima an uumamtee hangaasaatiif uumame isaatiif jireenya isaa hangaasaas hin beeku hangaasaan nan beeku yaa obboleessa kiyya. Ateo. Ani hin beeku. Ateo. Nama beekan. Nuti hangaasaa hin beeknu yaa boona dhageessa asli hangaasaa hin beeknu akka nama tokkotti an kaayoo sanatti illee bilisiqinnaa dhisiititti toora bilisiqinnaa nama deddeemullee miti yaani dhageessa. Akkaataa namni itti nama daaluu fi an feesumni yaa'u wanta naaf ba'a wanta naaf ba'a shaayida naaf ba'a. Waan an sheer godhuuf waan an xiinxaluu fi namni xiinxaluu fi namni yaadu namni dheeressee yaadu fi namni bal'isee yaadu jecha isii kana dhugaa godhee fudhata jee hin yaadu. Nasara gosa ni beektaa kijiba gurguddaa kan qaanfanne dirree baatee Oromoo sammuu jeequudhaaf Oromoo shawwaduudhaaf Oromoon dur malee amma hin shawwatamtu. Tasuma hin Koo amma fakkeenyaaf. Ani na dhageeffadhu asli. Ati hima. Ati hararge hayat hararge isiin hararge ijoolleen dhiiraa takka ijoollee harargeeti. Mootummaan koo isii tanatti hararguma qofa maa bite Arsiin jira, Jimma jira, Shawaa, Wallagga jira. Waan kana. Hayyuu meeqaa jirta akka raggaatu roobaa jira qabsootu jira. Maaliif harargummaan qofti nasra as keessatti akkatti maallaqa fudhatanii ajjeesuuf barbaadan. Mucoon tunuu hararge. Dhimma diishii nyaatota irratti zabannaa wallolte. An biran jiru. An biran sin turre. Akka ilma namaa halaala jiru fi isii bira jirutti hin dhagee. An qubaa hin qabu. An tara ayyaantu heloo ayyaantu hoo ban nasraa gursimiitu tumame. Eenyu tume? Qaaman beekamneen tun dhee. Qaamni hin beekamne kami? Amma kun nama gaggaafadhu bas zabannaa namaani diishii nyaatota jettee jaa. Diishii nyaatota jettee namni jichi wallolte. Amma nuti amma masriin maallaqa nyaatte haraami minaami numa jennaa bara. Ummata masrii arrabsite. Maan arrabsite jee silkiitti darbate. Silkii jalaan akkana jaalatee hulaan isii harkate mataa gubbaa dhee. Namni sunoo gaafa isin dhaamtus namni irraa fuudhee dhiiga isii dhiqee isiidha. Ni beektu quba qabdi. Saah walalaa. Namni nama isii dhiyeessoo laalee argu qaaman beekamne dura maal jette akkaan tapha kiyya galla keessatti qaamni hin beekamne na dhiheette. Deebitee ammaa'u eedumadii fi walaabdee afaan lama dubbatte. Afaan lameen ishiin dubbatte namni na dhihee fooqiin an gubbaa godhu gubbaa galaa jette. Deebiteetiti ayyaantuu fi hayaatee fi mucaan nama na bitanii amaaraa fi araba maallaqa kananii fi na tumsiisanii jette. Namni tumees nuti namatti bitee tumne nama lamaatti tumesi. Nama lamaatti tume. Yeroo takka tumamte. Ogummaa takka tumamte. Ogummaa takkatti sanii nutis tumneetiti maallaqaas maallaqa arabaafis amaaraafis kaninee isii tumsisne nuti. An uumam ani si hin beeku waaslan nu walaafis na hariiroo walitti hin qabnu guyyuma tokkichaas sanumaan dawwalee gaafadhee asirraa akkanaa miti liifii irratti gubaate yaani dhageeffadhu. Nama akkanaaf akkana jee dubbadhu akkanuma lafaa kaatee nin dubbadhaaf nama bira fudhatamaan qabaaf namaan na beekaadhaaf gabbaatee waan hin dubbatini. Gaafa isin geema Oromoodhaaf akkasi barsiisanii zaa waqtiin Oromoon rabshaarra jirtu inni Oromoo biyya keessaa dhangala'aa jiru sanii isin geema nama baastee sammuu nama jeequ turte dasira na dhageessa. Kijiba dirree taa'u Oromoon balloon bahaadhiyaa kaabaa kibba jiru hundinuu firraa beeka firraa hubata namni xiinxalee laalu namni waa'ee siyaasaa hubatee laalu tokko an jecha nasraa guutumtaa ni fudhata jee abadan tasuma. Bareeda ayyaan kee teenya bareeda isin taasisti daawwata tana malee tan duraatiif nasraa walitti dhufeenyi keessan akka. Walitti dhufinsi keenya waan takka hin jiru karaa wal agarru akka obboleettiitti yaatti assalaamu alaikum nagaa fi yaadni jidduu jira takkaa wal bira teenya hin beeknu. Waan takka illee hariiroo takka nu gidduu hin jiru Nasraa. Assalaamu alaikum wa alaikum salaam malee hariiroon takka nu gidduu hin jirtu. Gaafara akka itti amma gaafumaan deemu deemu kanattuu jette na doorsisuu turte jette. Bilbilaan. Bilbilaan mee bilbila kamiin? Maaltu si qooqa? Aan wala uumamtee ishiitu quban qabuun siin jaa wala hangaa isaa baantu sanis hin beeku hangaa isaanis nan beeku yaa obboleessa keenya dhageessa an biltsiginnaan illee hin beeku biltsiginnaan nan beektu. Akkasi dubbiin addaan dhummatte biltsiginnaa biltsiginnaan hangaa isaa waaniif Oromoon jibbituuf. Agartee hangaa isaa waan Oromoo jibbituuf nutis hangaa isaa cinaa nu qabdi. Okay. Dhageessa hangaa isaa cinaa nu qabdeetiti maqaa hangaa isaadhaan yaani nutis waaniif anaaf hayaatanis waaniif ala taaneef shaniin teenya ala. Na beektaa? Intala dira dhawaa intala dira dhawaa alamaa qalamaan beeku akka dira dhawaa dhalannee guddanne diqaalaa miti. Ijoollee dirreeti. Ee ijoollee dira dhawaati alamaa qalamaan nu beeka. Inni dhaggeeffadhu si Ijoollee filima. dirree kun warra jaalalaatti maaliif hammeenya kana Jaalaan beekan? beekamna malee nuti hammeenya Jibbaan akkasii illee hin beekamna. qabnu. Dhugaa warri Na dhageessa beekan asli jaalala. hammeenya akkasii illee hin qabne Oromooti. Na dhageessani nuti jaalaan beekamna. Uumamte isin namni quba qabnu jiru Nasraan Gursum kijibduudha sobduudha hin amanina. Dubbii namni xiinxalee waa laalu tokko firraa beeka. Isiin maa gaafa jirtu dubbatu dide. Akka itti bahan ishaaraa ijaatiif ishaaraa harkaa sirraa fuudhanii akka biyya tana keessa hin baane si godhanii dubbatin naan jaanii asliin quba qaba reediin quba qaba eenyu gaa mobaa eenyu gaa mobaa eenyu mobaayilii illee quba qaba isaanii lubbuu teeni eegu ture jette lubbuu tee isaanii na eegu ture. Amma isin isinin beeynu malee eegitti eeguu turre garuu mootu an xilaanni jara isinin seewan amma si ayyaantu akkana waan kana keessa qabatu ayyaani. An nama dhaggeeffadhaa si dhaggeessa ani nama Silaa nama kanumarra qabee si gaafadhaa iyyuu. ee nama an laa Oromootii tarakkattee Eegitti eeguu jaanan. turre an amma xilaata nasra isinin seewla. Waan eegitti eeguu turre. Eeguu turre ka maal namni illee akkas jedhe an garuu xilaata nasra isinin seewu. Amaaruma seesileen amaara nuun jedhe. Safarramni uumamtee si quba qabu hin jiru yaa Amma obboleessa. eegee kalaas isin Egaa Amaara siin jetteefu kalee Amaara nuun jette har'a akkami jara Oromoo kana gabbaasta akkam jettee gaaffii keenya bira. Gaafadhe keessallee gaafadhe. Hayyee amma ati qabrii takkaa si eeggataame amma ati ittiin deebi'a. Laal ayyaan ati qabrii boru rabbiin si eeggatu. Oromoon qabrii nu jalan seentu Amaarri qabrii nu jalan seentu illaa dalagaa kee. Hangaasa nu jalan seenu? Hangaasa hin beekne. Hangaasa nu hin jalaa seenu ana jala saaliyaa naa seentu. Salee. Hayyee haa ta'u ta'e. Hogguu dheeyte san Arabni maal siin jee? Ani gaafa Gaafuma san Arabni maal siin gaafa Nasraan tumamte akkuma amma namni baay'een nu ilaalaa jiru kanatti artistiin Seenaa ishee keenya waliif godha. gootittiin tumamte asii qiyaatillee akkana ijoolleen dabbaa gurguddaa kana qabdi kaameraan fuudhuu dide. Amma isin ciqiciqii dhiiftanii isin sadiinuu yoo natti heerumtanii kabajaan teessan maal isinii qaba namni kun kun akka isin himu shari'aa nagaa furitti. Guyyaa sanii duukaa fi keessi si deebi'a. An asumaa natti dawwala. South Africa irraa natti dawwala. Kaamil tokko na dawwale obboleessa Ifaa Amin mucaa kaameraa nama kaasu kanatu natti dawwale South Africa irraa. Mucaa yeroo aruuza sarkii nama kaasu. Ifaa hin beekanii obboleessa Ifaatu natti dawwale Kaamil jedhaniini saayibuma caffee fa'aati. Natti dawwale wayyaa boo gootittiin teenne artisti Nasraa Gursum kunoo akkuma sirba baaften mootummaan qaama hin beekamne rukutamtee amma kunoo du'aa fi jireenya jidduu jirti naan jedhan bilbilli biyya alaatti irraa natti seene. Namni suuraa isillee maxxanse Itoophiyaa warra as keessaa quban qabu. Allahu akbar bakka artistiin teenna galaafatamte isiin duurra an du'uu wayya jedhee asii fiigee bahe isin galee ciisaan jira mana maal. Eega na gaafattan ka hooma jiru dubbanna isin galee anamma isin isii fi nasrallee anaa tokko isin galee. Kanaaf asii fiigee bahee gabbayee mara isii hin beeka asii achi qajeelee anaa fi dhiisan maadii tokkotu wajjin deemaa jira mana mana duraa dhaqnee diree mana bira geennu namichi mush mawjuudaa nuun jedhe. Nasraa mush mawjuudaa nuun jedhe. Afaan Arabaatiin Nasraa mush mawjuudaa jechuun hin jirtu miire garam deemte jennaan mush mawjuud jedhe akka kalaas jedhe namichi loluu fedhe. Abboo gandi bakka akka duraanuu artistii keenya bakka artistii keenya dhiigni itti dhangala'e nuti mootuu waan biraa asitti lubbuun keenya nu baduun malaa jennee ofirra as deebine Na'iimaa Oromoo naa dawwalte mana yaalaa akkana akkanaa jirtii jette. Mana yaalaa isiin jirtu san natti hin ta'e ala sunnii duraa mana yaalaa kaasii kana gamana xiqqaa kana jirtii naan jedhanii achi gizee an dhaqu artistiin keenya mataan ashagameera namni Oromoo bira hin jiru keessa walloo kana bakka kunoo mallaqa itti fudhatan achi bakki toon namni dhukkubsataa dhufe iyaadan hin jirtu iyaadaa san keessa ciibsan gara ciisaa jirti amma achi tosseenne hirrifannee bakka suuraa wajji kaanee bishaan binnee fi maa kolfitan siree qoy maa kolfitan Anis dhaqee gilikoos kaasuu 200 ciisaa yaalaa. jirti artistiidha kaleessa sirba baaftee በጣም itti Akka bakka hin baasne maal nutti dhagayame amma achiin bishaan bitee fi suuraa wajji kaanee sanuu Si zamanyaa deebistee maallaqa. achi gabbayee bishaan qabbanaa kana binnee fi eegas maallaqa homa xiqqoo maallaqa guddallee miti birrii dhibbaa fi 200 natti fakkaata I think birrii 200 ka isii ittiin gulukoosa godhanii mataa bakka dhayamte san ashaganii kana 200 kafallee taaksii qabannee amma achitti namni nutti dhufanii meetiin jirti gaaddiseen faanti jiranii mucattiin gaaddiseen tureen maqaan isii faayidaan Faayidaa jirti. isaanii. Ijoolleen birallee hedduu jiranii eegas ijoolleen keessanillee baay'ee dhufe fuunee achi manuma kana ittiin galle manuma amma teemu kana ittiin galle. Nu yoo san maal dhageenye feesbuuk irratti Isaaq tumsiisee nu jedhan artist Isaaq Zainuu fi Mubaarak fa'a tumsiisee dhageenye. Qaama miliqeen tumamte jedhaa kun Isaaq tumsiise jedhaa kun immootu Mubaarak tumsiise jedhaa kun immootu Amaara tume jedhaa kun qaama hin beekamne jedhaa. Nuti bakka waa'ee maan artistiin keenya ta'e kun giraa nu gabba'e dhuguma dubbachuu giraa nutti galeera azzannee jirra jechuudha. Artistoota meeqaa jira haayoo tana keessa? Eh? Qabsootuu meeqaa jira? Isiin Quuqamtuu kan meeqaa jira? isiin- Isii waan maal taateef? Eh. Maal taa moo maal maal taate? Amma Dhaggeeffadhu si finne maal dhaggeeffadhu? Amma Hin fayyadu. dalagatanii. Qoy kan birraa ayyaan Sanyii miti nama haasaa ayyaan teena dhaariin qoy bannaa sukkaara qabdaati beektaa tas gabbaa'e nu akkanuma xaaraa ture. Silaarra qaamaan as Sabboon jiraattee amma dubbattee ijoolleen agartee. dhufanii gaafatanii ganama galgala amma asitti natti hin tolu bakka bira deeman illee wal lole intala haboo xiyyaati moo hiriyyaatii bira wayii deema jettee gabbaatee tuktukiin deemanii ijoollee takka kuteen ani hin beeku gara kutan. Achirraa anaaf Nasraan bilbilli kiyyaaf ka isii isii naa bilbilte malee kiyya irratti quduraa rabbiitiin. Si walgaa rabbii ani obboleewwan kiyyaa isin jechuudha. Yoo isiin naa bilbilte irraa hin kaasaa gizee an bilbiluuf bilbilli isiin irraa seenu block na goote. Miseenjara kanaan yaa'u yoo yoo fedhe wal dubbifnaan dhaqqabu malee ani yaa'u artistoota kunneen ishillee waan nama jedhaniif jedhatti qola akka ta'esanii warra mana madaam oolu kana dubbisan miseenjara artistoota dubbisu waan akkasitti malee directly bilbilli keenya walirraan bu'u. Ergasii osoo qaamaan waliin argin osoo bilbilaan guyyaa takka lama qofa wal dubbifnee akka gaafa isiin dhaamteeti gaddaa tana gaaf deemu kaate ijoollee amma lakkulee artisan dubbisanaan jettee naa bilbiltee wal agarree guyyaa lammataa mootu deemuu hedaa na geggeessii naan jette namatti nami naan jette ishii bakka nama tokkotti namuu jedhe atilii keenya hin beeytaa xiraata baay'ee qaba as keessaa na jeessuuf na barbaadanii na hambisuun malaa namatti himini naan jette waan haati naan jette ishii bakka atin himuu jedheeni akkuma nama kamuu geggeessu ammatillee osoo deemte doktor na geggeessi beekte sun hunduyyuu shamarran biyya kanaa dhiirrillee kun na geggeessi geggeessaa tuma Namni oolaa gaggeesse. geggeesse gizee an geggeesse achi as deebi'u isiin akkuma achitti xiyyaara irraa buuten isin gara bu'ee eegalte hayaateen faanta ati faanta gara garaanatti bilbiltanii isinii mitiira intaloon ati asii oofte akkana nu goote akkana nu anamma waan ni beeku laal An biraan jiru isiin bara isaanii- dhayamu isii mana ayyaana- yaalatti dhaqee gaafachuu achii fuudhee galuuni galgala sanbaata ol dhagarre seenas dheengada dhaqee jette malee anillee anamma amma biyya faranjilee nama oofuu hin danda'u miskiina dirree xiyyaara qofa birrii xiyya kafadhe 50 nama wajjin deema suuraa nama wajjin ka'a wanni an danda'u suuraa nama wajjin ka'u nama kana jaalachuu hammachuu suuraa wajjin ka'u malee nama oofuu hin danda'u amma hayaatan kana nama naan jette gurbaa asli akkanatti intala ati asii ooftee nu arrabsisiiftaan osoo biyya Ameerikaa nama biyya faranjii kana oofuu danda'e duratti yaa deema yaa jiran yookiin isin oofa deemtanii doolaara kana as ergitanii kanaafi amma gabaabumatti lolli keessani wal dhabdeen keessan Waan silaa maqaa gara wal balleessuun barbaachisuun homa keessan faa keessan wal arrabsanii faa fixatan. Akka nama tokkotti dhalaaf dhala wal lolti. Akka sanitti baqa nuti walitti dubbanne malee nuti waa'ee amma isiin tumasisiitii fi namatti bituuf namni tana sammuu makaa tasumaa hin qabnu. Oromoo biratti ilaal Oromoo ittiin kijibin. Oromoo gaafa gaafa Oromoon kijiba sirra qabdee addunyaarra si jibbite Oromoon agartee sagaraa dhugaa namni itti hajaa'u si. Oromoo dhugaa himiti. Oromoo tiyya rakkoo akkanaa na jira na gargaaraadha jedhe. Laali nama guddaa boojiste nama mana isii nyaachuu turte soo mana wallaahi dhageeffadha yaa Oromoo tiyya namni guddaadha dullatti jette sana. Aboo anta biraa siin hin jiru rabbummaan zajaa si haa kafalu Nasra. Wa'adni sun si haa qabu boon an dhugaa sitti balleesse an. Aboo rabbiin zajaa si haa kafalu Nasra irraan tana liifii gubbaa baatee laalii foozii haa itti sanuu hin qaanfattu. Way ani haa badu maa asitti hin dubbatin. Eenyudha sun immoo? Fooziyaa jettee nama guddaa mana isii sin geessa. Mana harka Alaikum si nyaachuu. Nasra gorsuuf nagaya fayyaadha akkamii jirto nagaya qabda. Wa'adni wajji nyaanne san rabbi si haa qabu bo. Aboo anumaa takka siin hin jiru jazaa rabbi si haa kafalu. Biddeenni mana kana nyaattee mana kiyya kana galtee mana kiyya nyaatte kana wa'adni isaa rabbi si haa qabu. Ati ani Oromoo dhabdeef bira. An halkan leelii si cinatti gabbu'ee fuudhee poolis xaabiyaa si geesse. Raatiin poolis xaabiyaa si geesse an. Bawwaaba nuti maal ta'uufi gurubbii wal ijaarree nuti bawwaaba si banne maal sila taateef qo'ati maal sila taateef. Nutis Oromoo bar ani bilisiginnaa kamiin deeggaraani fiifuu Oromoo callaadha. Haadha dhiiraatii baraanarra bagan dulloomellee baga issay itti beekee umrii ilmee saggaanoo. Ati har'aan tana dullatti naan jette ililililil. Ajaa'iba. Wa'aadni wajji nyaanne san rabbi si haa qabu. Wa'aadni wajji nyaanne san rabbi si haa qabu. Har'a liifii gubbaa baatee fooziyaan gurubbii ijaartee uummatatti deemtee himte kanaan jettu. Nuti gurubbii kam jaarranni qoy anaa fi Neestaa fi Shukuree fi Hayaateen maal ta'uu fi gurubbii sitti ijaaramee bilisiginnaa kamii hojii jirra nuti. Bilisiginnumaan nuti wajji jirru sun kamime. Hin qaanfattu xiqqishoollee namni ni qaanfata. Hanga dilaaf jirtu san maanuuf hin himin. Maa akkana ittiin dubbatin nuti siif adoonne malee waa takka waan si goone hin qabnu rabbi sajaa si haa kafalu immoo. Waa kiyya hunda uffattee akkasii liifitti bahaa baate. Rabbiin jazaa si haa kafalu. Uffatni ati na wajji uffatte sunu jazaa rabbi si haa kafalu. Amma isiin biyya faranjii dhaqxee jirti. Kanaaf jara kenna amma dubbiin gabaabumatti warri Nasraan himattu ijoollee kana Hayaat tana Ayyaan tana Fooziyaan immoo ta sagalee dhageettan tana sun immootu boodigaardima Hayaatiif Ayyaani kallattiin haga ammaa hin himatamne ta duubaa tuni jechuudha. Gabaabumatti na wanni isin hubattan ani akka soba kana hin beekne hin beektanii abbaa fedhe yoo ta'e dhugumaan wajji deemna dhuguma wajji jiraanna nama dhuunfatii miti tiiminuu yoo dhuftanii jechuudha. Ani akka natti fakkaatutti ijoolleen kun hundi isaaniitu ijoollee biyya tokkooti ijoollee Oromooti biyya kana keessa waliin jiranii dhaloonni isaanii tokko dhiigni isaanii tokko isin galee. Hooma xixiqqoo ganda keessaa tanatti yoo wal dhaban malee shirri maallaqaan itti bitamuu suni dhibbaan dhibbatti na amana. Waan irratti wal lolan jaraaf jaratu beeka. Dhalaaleen kun wanni irratti wal lolan wanni Nasraaf Hayaat irratti wal lolte wanni Hayaatiif Ayyaan irratti wal lolte jara lamaantu beeka. Jara sadiintu beeka. Garuu an dhibbaan dhibbatti wanti isin isinitti himu akka ijoolleen kun maallaqaan Nasratti hin bitamin mukki namni biraa itti bitamuu mala maallaqaanuu namatti bitamuun hin jiru biyya kana. Hin jiru yaalamee yaalamee dadhabame ani maallaqa ijoolleen guurtee nama ittiin natti hin bitan dhabanii wajjin qabaanetu jira waggaa lamaan kana waggaa kana isin galee gaafadha hin beektanii ijoolleen hedduun hin beekan wal beektan isin waan ta'eef nama bakka aslii nu tumii nu waraanii jedhanii guruppii ijaaranii maallaqa guuranii 80,000 biyya kanatti erganii mucaan bakka ammoo namni nama waraanu hin jiru namni nama tumu hin jiru maallaqa natti ergan kana waliin haa qabaanuu naan jedhee qixxee addaan qoodamne waggaa lamaan kana jechuudha. Ka wannoo jedhe kana tumsisuuf gara ijaareetiin hin jedhe ka biraati. Mucaan sun amma as keessa hin jiru biyya galee jira isin hin beeyta warri maallaqa itti kenne sanuyyuu ijoollee na jaalattu wayiitu keessan gida isaan haasayan argee natti himte akkasitti wallollee Addaan qoodamne maallaqa. Biyya kanatti maallaqa waa nama godhuun hin jiru. Dhalaan araba namatti bituu dandeetti, dhalaan dhalaa homaa godhuu hin dandeettu. Dhiira biyya naquu dandeetti. Isin gala. Biyya kanatti dhiirri akkas maraa miti. Mirgi dubartii baay'ee jabaatadha. Dhibbuma takka lamaan fuuluma itti seeqattee araba si tumsiisuu dandeetti, si hiisisuu dandeetti. Sanuyyuu bu'aa cayii hedduu gaafata. Yoo namni wal lole lamaan biyya kanatti waliin hidhama jara keenya. Amma anaaf hayaatu yoo wal lolle, yoo isiin afaan beeytee maallaqa xiqqoo qabaattee arabaan wal beeyte, mukkinan hidhamuun mala. Yoo isilleen arabaan beeyne, anillee arabaan beeyne, lamaan waluma hidhamu. Jaalalleef jaalalleenu maallaqa irraa nyaatte minaamin naaffarratti yoo wal lolan, haga araaramtanii jedhanii waliin hidhama namni biyya kanatti. Safaaxan kan ol qabu kan qaqqabuun hin jiru. Ka waltume lamaan, arabaaf Oromoon yoo waltumte, biyya kanatti waliin hidhama. Kana waan ta'eef biyya kana anillee namaa wal loleetiin waraanamee hidhamee beeka. Ijoollee hedduutu waltumaa oola, ka waltumu walumaan hidhama. Amma dhiyooma kana mucaa tokko asirra gor'antu jira. Ganda san guutuu, maatii san guutuu hidhanii isinii galee. Kanaaf biyya kanatti seerri baay'ee ulfaatadha. Biyya quufan likkii itti galu. Mirgi biyya kana keessa jiru nyaattee ittiin dhuguudha waan ta'eef hin fakkaatu biyya kana keessa waliin jirra. Artistiin keenya tokkoffaa irratti baga Rabbi biyya baqaa kana keessa isin baase. Lammaffaa irratti silaa ka galata galchuu qabdan ijoollee obboleewwan keessan ka as keessa jiran kana du'aayii godhuu qabdan, akka as keessa bayan du'aayii godhuu fi qabdan. Yoo hammeenyaan dhuftanii bakka kana hin balleessitanii. Namni aartii tokko saba addaan hin qooduu, saba shiraan wannan jedhu. Bakka kana artisti Nasraan yoo anaaf hammeenyan qabu hiriyyaa waan taateef sirreeffadhaa isiniin jedha. Artisti illee qeequfii miti. Silaa isinirraa ka eegamu waan kiraa manaa fa'a nu erguu ture, waan ijoolleen tun lipstick hin bitattu, chapstick hin bitattu, waan rasiidaa majjaanaa fa'a dhiira diyaasporaa kana fa'a axxaabbasuu ture. Akkas akkas ture malee, lakki tun bitamtuudha, lakki tun na ajjeefte jettee onnee Oromoo keessaa ijoollee miskiina biyya baqaa keessa jirtu taganaa hiree eeggattu tan argitee hiree irratti qabuun hin turre. Amma diyaasporaa meeqatu qabu ijoollee kana duraan bakka irreechatti, bakka targiititti, bakka garagaratti argeetiin dhufuuf deemu. Amma yoo tun bilxiginnaadha jette, astagfirullah jedheetiin yoo biloo godhaa bule, buddeena namaatitti ashawaa maal xanasiraa ta'en akkasii sirba jaalalaa baasaa. Namni sirba jaalalaa waallisu ana kana dhibu kana isumatti kan asaazan ka walloluu isaaniitii miti, kadiinni Nasratti wannoo bituu miti. Kana asaazanan Nasraan akkasii sirba jaalalaa baasaa, jaalala warra ijoollee tana jaalatu mootu jaalala jalaatitti biyyoo naquun. Faayisaa, Faayisaa gabbay, Faayisaa Biyyoo gabbay naquun dubbadhu naaf Isi Faayisaa maal dubbatti? La Faayisaa huccuu wallaahi ni jirti Oromoof hangamta kan Eenyu gaanni siif Faayisaa? dhaabbadhee Faayisaa isaanii tashaggooyyee taphatteef rastamni jira, warra shaggooyyee taphataniif huccuu Oromooti si cinaa dhaabbadhee. Nasraa, arraan tana siif jecha lafee eeboo fi kana Oromummaa kan si calaqqisuuf biyya fagoo maallaqa kiyyaan kafalee deeme san Rabbi si haa qabu. Arra booda laakiin ati Oromoof hin jira jettee yoo gabbaatee dubbatte, Oromoon takka laaqii suucuuce, wallaahi ati Oromoo miti, wasuma wallaahi ati Oromoo miti. Innaa kanaafi Faayidaa faara Gaafa isiin as gaafa jira waan isiin ta'eef dhaggeeffadhu. Jaara Gaafa bilbiluu isiin waan tabaan baasettee qorqoramu Taasise. jirtu, neemaa tartiibira na kaa'attee, neemaaf dura maaliin akkamiin jaa, akkanaan jaa, akkana jee, bakka kana qooqa kana akkana gajjee, akkana ol jee jennee namni tartiibirra kaa'u ture anaa fi neemaaf dura maal. Sirba biyyatti hin baane maa sirba? Biyyatti hin baasne, asitti eegalte, dheengalte eegalte, guyyaa isii eegaltee hin beekaan. Maa Sirba kan biyya biyyatti beeka. Biyyatti albuuba 5 qabanaan hin jenne? Takka qabdu. Wallaahi Nasraan dhaggeeffadhu, siif hima hoolaa gaa quuqama nani soban beeku nuti soba beeka ati dhaggeeffadhu. Gaafa bakka stuudiyoo guusentu qooqa kee bakka sanatti akkana gabbuusi, akkana bakka sanatti ol kaasi jennee anaaf neemaan Abdurrahmaan tartiiba irra isa kaa'u ture hoo yaadatte. Asi eegalte, na dhaggeeffadhu. Si duraan ani beekamtu, si duraan qabsooytu, si duraan quuqamtu namaati. Gabbaanee nuti akka keetti Nasraa Gursuma akka taate si beeknaati. An Nasraa Gursumiin jaartisti Nasraa Gursuma na beekaa jee ani addunyaa fi baadiyyaatti ni jedhu, dhaggeeffadhu, siif hin himaa jette. Namni yoo na beeka akkanuma naa baru malee. Namni tartiiba irra si kaa'u ture tokkoffaa ana. Ara gabbaatee jecha anaa fi dhuunfaarra wal gaafannee wal lolle, tuminsa keetii fi dheensa keetii fi birziqinaa na bitanii fi amaara na bitanii fi araba maallaqa kaananii fi na bitanii sana gartee Oromoon hin sobamtu siif. Gaaf Oromoo gabbaat na gargaara ammaan jeeniin Oromoo sobdee sammuu Oromoo rabbashtu. Ati nuti dalagafara dalagachuu ture na dhageessaa nuti dalagachuu ture mana madaam dalagachuu ture alhamdulillahi amata meeqa biyya tana jirra ati nu jiraachisuu hin ture diyaaspooraan biyya alaa nu jiraachisuu hin ture na dhageessaa Nasra. Ati tututu an artistiidha jee sumuun bishiringii uummata diyaaspooraa $150 guurratee jiraachuu ture haayiroo tana keessatti. Ati nama rabbashuu ture na dhaggeeffadhu beekumsummaa kam qabda hayyummaa tam qabda quuqamummaa kama saba kamii kam qabdaa ati silaa gabbaatee ol baatee deddeemtee jiraachuu hin dandeenye. Taaziyaa maareen godhu kijibduu sabdu Shiishaan nama akkasii shi dubbeeti. sabduu kuduraa. Taaziyaa dheeyte namni nama dhale ni gargaara. Mana tirifriidhaa miti. Oromoo sammuu hin rabbashin namni si shawwadamu hin jiru akkam. Ani faan mee ani faan mee ani maalumaa na qabattee ayyaantu abdurra zagattee maqaa kiyya hunda footoo kiyya hunda na gallakistee hayaateetti mucaa namaa Shiitan qabdaa ta'e. haya ati bitiif hawwatu shi usmee ati bitiif mee ati koo shiite nu biti waan mee hundaas nu barsiisi tartiibaraas nu kaayi maalaqaas nu kan amma biyya jarmanuu dheettee maallaqa nu harka bakka nuti hin dalagannu mee nuti maallaqa hin dalagannu teenyatti harki kee eeggannaati amma nu deemte nasira teenya shaaxir sabboontu teenya artisti teenya qaalii jarman dheettee jirta maallaqa $50 baatirraan argina maallaqa irraa irraa cufeetii jira. Ganaa maallaqa barbaada maqaan nu arrabsu jiru. Shilingi usmee atiitutu atiitutu sumuuni fi shilingii diyaaspoora tumameette keezii barbaaduudhaaf ispoonsara kanaada dhugaa keetee dhugaadha. Namni si tumes hin jiru masrii zabanyaa si dhehe ispoonsara kanaadaa keezii godhachuudhaaf maallaqa sumuuni shilingii $50 fi kanaada uummata diyaaspooraa guurachuudhaaf waan ati sirrii hin dalagin hin jirtu wanti ati hin godhin hin jirtu kijiba kee namni sirra naqee jira ati baalee keedha nama safuu hin qabne. Bakka zabanyaatti muutan niitii zabanyaatti muutan dhuguma sila maayila Dhugaa. deddeebitan. Eh wallahi zabanyaa. Zabanyaatu dhe wallahi wallahi Isa biraa dheeratte arabatti ni jirta asli gaafa san ni jira naan jette reefu. Asli hoteela bira hoteela kiyya gaafaan tuutaa keessaa qabu ni jirtaa mee? Hin jira. Aannan arabni irra naqeetiin aannan irraa dhorku ture. Afaan hin adaban qabdu. Araba hunda anaatu isin bulchaa jettiin. Ana hin ajiib lakum maarree afaan arabaatti isin beeku. Ana xalli haqqi aannanumarra naqa qabanii. Namni fuudhee irraa dhiqee hayaatee isin himatu tan. Namni fuula si irraa dhiqee namni dhiigaa si irraa dhiqee wanta godhe kootu boolisaa boolisa bira si geessaa akkana keetiin sidhee kanas keezii godhataa kootu maatu siin gee anaaf beeka namaan himadhu jettee isii harkaa fiiddee mana keessa ol fiidde na dhaggeeffadhu nasraa kijibduu kijibduu yaa fadafattaatitti afaan dheera. Afaan dheeraa kee kana gartee silaa jiraattee dubbatte laal silaa kaayiroo jiraattee tuma dubbatte maal isii godha gaa jarman dheete jarmanis baharaa nu gidduu jira namni namni keenyas barachiis ni jira ofeete. Amma rakkoon maal beektani isiin isin Kanaadaa Ameerikaa kana deemtanii isin Jarman deemtee waliin argitanii namni yoo wal argillee kana haasaya atillee hayaatte na sukkaara 100 isin galini ayyaana atillee sukkaara 100 of hin galchini yaw artistiin Oromoo tokko kabajamuu qaba. Amma hayaatiif kan dhaamnu akka dhaamsatitti wanni nu dhaamnuuf ijoolleen kun uummanni Oromoo hundi keessanuu ijoolleen kun obboleewwan isiiti ijoollee biyyaati yaw hiriyyoota namni dira tokko hiriyyaa waan irratti wal dhabuun beekanii malee waa'ee siyaasatii miti gabaabumatti. Mucaan isii himattellee mucaa laal mucaa qubaa afaan keessullee sin cininne mucaa kabajaa qabu mucaa gurgurateetu sun laalle kaayiroo tanatti ni beekna nuti ni beektaa mucaa isin himatte nuti ba footoo Baqqalaa Garbaatii fi footoo Jawaar Mohaammed isii daran jaallanna malee nurra hin jaallattu. Namni isiif jee footoo Baqqalaatiif jee footoo Jawaar Mohammediif jee morma isii fuudhee isii saqqalee sun jiru. Kijiba guddaa kijiba guddaa fuula mucaan sunuu ni hima akka mucaan sun akka isii hin saqqallee footoo Jawaar Mohammedii fi footoo Baqqalaa Garbaa nama akka hin jibbine nuti sadaran isii jaalannata. Halee kaayiroo keessatti qabsoo eegalte Hacaaluun du'ee irratti wanti eegalte na dhaggeeffadhu siif hin himu. Maallaqa Hacaaluu jettee maal jettee yaa bada maal jeeti sii magaa. Sanumaafuu if kabaji acabcaabiin Nasraa Gursumis agartee warri Nasraa jala deemtanii harka tumtan gorfadha. Gorfadha dhugaadha maal jettanii dibbee tumtan agartee namni si'a xiinxalee waa laalu tokko agartee dubbii isii madaalee mizaana irra kaa'a madaalaa dura mizaana irra kaa'atiiti manzanaa. Kanaaf amma isin Nuti artistii uumamtee kaayiroo keessattuu namni kaayiroo keessa jiru nun beekan nuti. Nama baalagee miti nama dalagattuudha dalagannee jiraanna harka namaan eeggannu biyya tana amata meeqa jirra isin nu jiraachisu ture mee diyaasporaa isin isii jala deemee harka tumuuf nu jiraachisu ture nuti. Dalagannee jiraachuu ture warri Nasraa jala deemtanii harka tumtan daggaaffii Nasraadha agartee kijiba guddaa nurra keessee maqaa nu tuqqeessuudhaaf nuti maqaan isii isiif jeellee maqaan nu hin badu nuti nama kabajaa qabu. Nama hayyuudha. An shanyii tiyya waan tuyxeef, shanyii alaa waan tuyxeef agartee arrallee barullee anaa lubbuun jiru shanyii tiyya gabbaatee tuquu hin dandeessu. Ala jechuun nama hin tuyxu, nama gabbaatee hin dubbatu. Shanyuma alaa ta gabbaatee nama arrabsitu mee as baasaa Oromoo tiyya na dhageessanii as baasaa mee. Nuti shanyii namaa sanyii namaa hin tuqinii. Hangaa isaan beeknu nuti. Hangaa isaan nu beeknu nuti hangaa isaan beeknu. Biltsiginnaallee hin beeknu jinni haadha biltsiginnaallee hin beeknu. Hin beeknu nuti hangaa isaan nama gosa akka ta'e hin beeknu. Gabbaatee ala arrabsuu ala na rabsinii jechuuf inti dubbadhe hangaa isaa maqaan kaasne namni maqaa hangaa isaa kaasee hin jiru. Shanyii alaa gabbaatee shanyii namaa hin tuqinii. Shanyiin shanyii caaltu hin jirtu. Shanyiin namaa hundinuu hayyuudha. Kabajaa qabdi. Nasraa if kabajii. If kabajii si wajjin qaama wal harkee haasoo fedha eessa jirta anjeen. Ati shanyii alaa maaliif arrabsita Nasraa? Ishiin harkuu fedha eessa jirta? Jaansanuma na waraabdee na gallakkiste. Maali na barbaadu ture? Namni uumamtee isiitu quba qabu hin jiru. Uumamtee isii. Namni isii Nasraa gursum jaanii naguma miila isii labbaa qabdee fifiitii haayiroo keessatti malee namni uumamtee isiitu quba qabu. Bakka ayyaan kana sukkaara 900 artistii kennan arrabsini. Egaan daawwattoota keenya. Obsi, obsi, obsi. Maal godhu bitanii? Egaan daawwattoota keenya kabajamoo nuti nama walitti naquufi miti, nama wal arrabsiisuufi miti. Egaa share godhaa. Nasratu kaleessa ijoollee kanatu maallaqaan natti bitamee na ajjeesisiisuuf lubbuu kiyya rabbi na baasee rabbi biyya san keessaa na baase dhimma isiin jette irratti ijoolleen immootu lakki nuti waan san quban qabnu namni isiin wallolteen arabaa nummootu waa'ee haasa'uma ganda ganda namaan tuqiin gosa namaan tuqiin irratti wal lolle malee waan saniif wal addaa guyyaa wal lolleenillee garagaraa waan jedhu yaada isin ibsatte waan feesbuuk guddaa hin qabneef ibsachuu dhufanii kanuma malee hammeenya ani ijoollee kanalleef hin qabu nasralleef hin qabu hunduu anaa wal qixa isin galee rakkoo miti nasrallee hin jaaladha jara kanallee hin jaaladha amma nasraan fagoo jirti jara kanallee warra jaaladha yeroo wayya isin galee mana ka aarurra ka aanu goranii jedhan ani dhuguma isinitti hima mana ka aaru osoo hin taane ka aanu goranii jedhanii nasraan kun xiqqoo miila fageeffatte jarri kun osoo bakka wanta illee osoo hin jira waa baay'ee jira jaruma kana wayya osoo Fuulli keenyaa nu himaluti nama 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 bituu fi nama namatti hin binne fuulli keenyaa nu Kanaaf himaluti. ijoolleen ijoollee warra mallaqaan namatti bitamullee miti warra nama bitu sanillee wal quban qabanii amma rakkoon jiru kana tokkoffaa warra namatti bitamuu miti lammaffaa waa'ee bitamuu kanaan beekan kanaaf hin fakkaatu jarri kun hiriyyaadha ijoollee Asliin tolchee naannawaati. asliin asliin tolchee bareechee namni I beekan. think nama waan akkanaa kana bakka የሆነ ነገር badaa diyaasbooraa wayii walitti xabbasinu dhiira wayii walitti xabbasinu waan akkas hinaaffaa wayii yoo jiraatu ani hin beeku malee bakka san bakka siyaasan sun wal lolan hin jiru shabaaba jarri kun hundi isaa ani soo dhugaa isinitti hima nasraallee nama nama gana bultii ijaarratu hedduu jarri kunillee kun akkasuma woxxaatidha hundi isaaniitu iyyuu warra gana waa hedduu eeggatu mungkin wayuma irratti bakka dargaggeessota irratti wal arganii walitti araran hin beeku malee walitti bitamuu san keessa gabayaa sanii keessaa baya. Kanaaf obboleewwan kiyya obboleettii teenya Nasraa Gursumillee bakka rabbiin biyya rakkattuu sana keessa biyya faranjiitti achisii baase Nasraa teenya obboleewwan kee kana rabbii fi namallee iftuudha akka isaan jedhanillee dhageette yoo mootu aariidhaan ka maqaa yakkitu taate dhiifama gaafadhu uummatallee aareetiin jedhe jedhiini jarrillee mootu arraba sitti taranii si artistii Oromoo kabajamtuu tana aktiivistii tana si arrabsaniif dhiifama si gaafatanii ati mootu kunoo ka wallolteen araba mana tokkorra gallaa iyya teenan argine an arabdichaa iyyuu hin fida yookiin kootu na jedhee dhaquu dide dhugaa rabbi kootu na jedhee dhaquu dide because arabdicha wallolanii waa irratti wallolan akkitti wallolan akkitti wal tuman hin haasofsiifna kootu naan jedhanii mana keessan san dhaquu dide asirraa hin beeyta kunoo mana kana hin beeyta kiyya mana kiyyatti isin koota because yoo jarri amma akka carraa dhaqee labanyaan gariin miskiina namni gariin ol seente lakki nasraa diishii naa tolchiin tolchuu irratti wal lolle mana namni na bite tokko hin jiru arabni yoo jedhe ani mootu rakkoo booda isin galee nama artistii keenya irratti duule taya. Viidiyoon isin Kanaaf, jira suppermaarkeetii dura jira viidiyoo jira yoo Dhaquun illee kaameraallee jira jedhaa jiran Kaameraan kunoo jira. kaameraan suuraa ta'e dura jira jedhani. Kanaaf ka gizee arabni si mobaayilii sitti gadhiisee barriin si dha'u Kaamera aallee jedhan. Ni jira, kaameraan ni jira. Kaameraan Mana jira. bakka isin jedhaan Kanaaf bira wantaa waan jira. gizee rasaasni Kanaaf jibduu tan. Barri barriin si dha'u kaameraan jiru mootu ijoollee miskiina kanatu na tume jechuun sirrii miti. Anfaan maal si godhe na hima Ayyaantu Abdura jaalattee Mee Feesbuuk irra. Ayyaantu dubbaatu maal? Ani faan maalumaan si godhe yaana silaa naafiti wanti wal gaafanne dhimma biraa. Way silaa jiraatte hafira na beektaatu aslan. Kana Achi deemtee isin itti onnee onnee hin qabne kana onnee fakfak namni eegaati deemte ka si hime kami silaa abaluu fi abaluu nama si bite jee nama san nu himi nama si hime san eegaan jarman dhufe naaf Eenyu himani. himaaf waan gaafa inni Hojjechuu. qooqa qabattee liibii alaa xul qabattee Iskandariyaa Kijiba kan ni beekta kijiba. Ammas wayin isin Iskandariyaa dheeyte odoo na haddatanii keessi Maaf isaan adda taate uumamtee jechuun namni si quba qabu hin jiru Ani nasta. wallaahi sababa Oromootti biyya kanaan Uumamtee biyyattiin jechuun namni si quba qabu jiru maqaa kiyya na balleessite Feesbuuk irratti akka bee namni na beeku hin jiru kaayiroo tana akkasitti na liif irratti bahee Feesbuuk irra bahee footootti na kaa'u dhiisu jita. Uumamtee kaayiroo tana akkasitti namni na quba qabu hin jiru. Warra keessanii dhagarre Eh, maal arga warri maaliif waan artistii jecha isii sagacaana afaanina barreeffama keessan mee amma barreeffama isiin barreessite haasaa isiin barreessite san waan isin kana jettee irraa dhaabbatee Ani fitti hin dhaamadhu. Namni maaliif Natti hin dhageeffamu. artistii kenna? Waan hin jeen beeka, waan irra jeen beeka. Waan namni isin Anaaf isiin akka ilmi namaa dhageeffatu, akka nama tokko wallalutti wallalle anaaf isiin. Akka dhalaa fi dhalaa wallalutti. Dhagaa ayyaan sukkaarii maa akka dhibba sigirra. Haasaa isiin haasoftu suuraa keessanii fi haasaa isiin kalee haasofte irra dhaabbate namni isinitti bilbilee maaliif artistii teenna ajjeesisiisuuf yaaltan jedhee isin gaafata Hin jiru. jiru. Ani wallahi laazim na asli hin dhageessa. Warra biyya alaa namni na hin beekne, namni na wajjin waliin dubbisne hedduudha. Hedduudha namni takka Ayyaantu Abdurazaaq Feesbuuka jedhamuu qaban maqaa kiyyaan kan hin banadheen qaba. Nama 5,000 guutuu. Namni 5,000 san keessaa namni dakkitti hin dhuftee Ayyaantu anti Nasraa maaliif akkana goote jee namni na gaafate hin jiru. Maaliif soba ta'ee soba ta'uu beekare. Waa soba ta'uu beeku hubate. Akka isin kijibduu taate dubbiin tun akka fudhatama hin qabaanne akkaataa itti namni na beekuu fi akkaataa isin itti na ibsitee na himte kanaatutu namatti adda adda ta'e. An akkaataa namni itti na beeku an isii duraan dhaggeeffadhu isii fi nama quuqamtuu sabaa sana dargaggeessa isii dura isii kalee tartiiba anaa tartiiba irra kaa'u ture kaayiroo tana keessatti wanta eegalte artistummaa eegalte. Akkamiin jaa akkamiin jee maal jennee namni 5,000 keessaa qubeen takkittiin dhuftee Ayyaantu maaliif akkasii ijoollee keenya ta kaayiroo jirtu ta wal beeynututu Ayyaantu rafuun ture waan rafuun ture nadda waliin haasan maaltu maal ta'e intalaati inni raftaa mana isaa gursun kun akkana difii rabbaatee Ayyaantu Abdurrazaaqin nama na bitattee maqaa si balleessuu jirti. Oggun hirriba irraa ka'uulii fi Feesbuuk seenu kunoo akkana achi xarara nu qorra dodododo jettee isii afaan tafataftu na ogguun dhageeffadhu kunoo shillaa jeetumaan ani nama naa ergisanillee itti qofleetumaan firraa'us maaliif fitti hin dhaamatu hirree fitti hin dhaamatu. Hin dhayine yoo kanaan naa dhufeette. Ee an waan akkanaa diifirra baate jechaan jees hin beeku wanti inni fidhaamadhu yoo bara hoo jecha lamaan jettee fidhaamattu sa. Waan jees hin beeku sanumaafuu laaffisaa taata haa intala diifirra laaffisa duba maal hin ta'a nama maraatee hojii nama fiinoon mataa wal gallakkise maraattuu maraattuu fayyaa hin qabne akka ati maraattuu taatee darsa facaastee kaayiroo tana keessa miila labbaa qabdee fiigdu namuu si beeka. Artistii keenya arrabsini. Artistii keenya arrabsini. Egaan obboleewwan kiyyaa jaalatamoo kabajamoo yaadni kanuma kanas irrallee dhageettani ka warra isiin na tumsiisee mallaqa godhatee dhageettani wanti isin gootan immoo yaada nasraatiif yaada ijoollee kana wal bira madaaltanii kamtu yaada sirriidha kamtu sirrii miti ufuma bira keettanii silaa wanni godhamu hin jiru. Kanaaf ani akka I think yaw biyya kanatti namni as keessaa bahuuf wanni inni hin goone hin jiru. Eegaba mootuu hamaa waliin kaasu tureeyyuu bakka sanitti uma feetillee taatu osoo ijoolleen kun gaafnallee itti roorrisanii Nasraan eega rabbiin jiru biyya baqaa kana irraa guute silaa ijoollee kana maqaa balleessuu hin qabdu itti roorrisuu hin qabdu ture. Ammallee gabbaatee maqaa nu haa Kanaaf balleessu nuti fitti hin ture dhaabnu. Arrallee. Dhiisi maqaan xumuramu. Ture sila akka yaada kiyyaatitti wanni kun sirrii miti karaa keessatti illee gaafadhee yooma sirrii waluu lola qabaattanii obsuu fi qabdaa ijoolleen kun obboleewwan keetii biyya baqaa keessa jiranii itti dhagayamaa ati mootuu rabbiin bakka kana keessaa si baasee jira amma kana booda diyaasbooradha oh my god minaamin jechuu qabda malee gaddeebitee bakka ijoollee kana arrabsuu qabdu oh my god naamin jechuu qabda malee kaappichiinoo kana bakka waan argitee waan akkas akkasii kana. Galchaatumaan bakka dalagaa kee faa afaan kana faa barachuu qabda malee silaa ijoollee miskiina gara waa meeqa eeggatan kana silaa Nasraan hamilee tuquu qabdu warra maallaqalee namarraa fudhatee nama hin fakkaatu jarri kuni. Kanaaf asitti Nasraan yaa'u tokkoffaa maqaan kee kun artiidha, aktiivistiidha, sabaaf quuqamtaa. Kana ijoollee lafaa dhufaa qarree kana argitee ka yoo fiige dhaqqabu yoo ari'e jalaa bahu kana maqaa balleessaa Oromoon ati dubbattuuf meeti waan jedhu sabni keessi gaafata artistii keenya. Kanaaf artistii keenya ijoollee wal dhabuun hin mala, waan isin irratti wal dhabdan isiniif rabbiin beeka, garuu mootuu karaa polotikaa shira diinummaa kanaan wal hin dhabne. Dhugaa rabbii kana waan san irratti gabbayaatiin ibsa nuu kenna isiniin jenna. Nutillee akka doktoraa tokkotti yaa'u silaa namni addaan fagaate waan fedhe haasayaa. Kanaaf an akka mataa kiyyaatitti waan isin kalee jirtan kana jettan kanarraa ijoolleen akka maraammarratti, akka xiinxalleenetti, akka namni baay'een haasawutti, akka jarrillee haasanitti, akka warri isillee beekan jara kanallee beekan haasanitti, maallaqa fudhataniitiin isinitti bitimuu kanarraa jarri kun hunduu bilisa. Kanaaf ibsa gahaa nuu kennaa. Dogoggoraan namni yoo wal isinitti fakkaate hayaatelleen tunillee wanni isinirra wal dhabdan waan biraati. Kunoo gaafa dhiyoo kanaayyuu faa manuma hayaatetti moo mana gaditti waliin qama'aa turtanii, waliin zanaa du'aayii waliin godhaa turtanii. Namni wajjin nyaataa wal nyaatuun sirrii miti. Kaleessa akka hiriyyaa, akka intala Oromoo tokko wal bira dhaabbattanii, ijoollee kaleessa si bira dhaabbatte, uffata aadaa si kireessite, ijoollee beektu si kadhatte. Amma fakkeenyaaf dhugaadha, rasteen isiin saahibaa, Eliyaas fa'aa isiin saahibaa, waan akkas akkasii ijoollee shaggoo irratti gargaaran warra si kadhate maal jedhee, har'a immoo yoo gabbaatee warra galata si ool ati immoo waan biraatiin himtu sirrii miti. Artistii keenya kunoo tunillee mootuu ayyaanillee akka jettutti anaa fi artisti Na'imaa Abdurrahmaantu walaloof yeedaloo akka itti sagalee ol buusan gabbaasan gara aartii kana akka ittiin dhuftu jajjabeessaa ture nuhi jette. Kan artistii si godhe shaqaala irraa baasee እናትሽ በጣም itti dabbara. Biyya faranjii teettee amma yoo haaluma kana itti fuute deemtee deemtee booda akka aguumaa kana taata, gandaan nama wal nyaachisu, amantii namaa arrabsu. Ani gorsuma sii kennuuf waan waggaa 27 baranneerraa muuxannoo akkuma beekan gulummaa kana fa'aa taata sii galee boru dhuftee amantii namaa arrabsa, boru dhuftee jaarsa namaa, jaartii namaa arrabsa. Waan ta'eef ammuma gide awwala seentu kanarraan ol siqaa ol siqaa deemuu qabda si galee. Diyaasboora dhaatii galateeffachuu amma ibsuun biyya kanatti dhukkubsataa ture, waa meeqa haasayaa ture. Achi deemtee isii galatooffattu. Ijoollee Kaayiroo galatooffattu malee isii nama tokko himattu dhagarra biyyuma Wallah. Tokko jirtan iftullee anuma geegessisiillee anumatu geegessisii galee sila akka ta'uu qabu. Namni hammeenna garaa ofiititti baatee si galee yoo jarri kun lama nama lama sadii karaa wal lolte ijoollee Kaayiroo jettee diriirtee maqaa balleessuu qabdu. Uummata si jaalatu, uummata si kabaju, nuti ka si dadhabnee argitee sirba kee kana miliyoona galchuuf wanni nuti hin ta'in hin jiru. Nu kabajuu qabda ture, garuu mootuu aarimatu akkatti godhe Nasraa keenya. Kanaaf hin beeynaa akka isin bakka baay'ee dallantan, aartan kana sukkaara qabdan hin beeynaa. Kanaaf yoo carraa argattan dogoggora kaleessaa kana hin dogoggortan dhibbaan dhibbatti sirreessaa. Yoo Facebook irratti sirreessuun isin dabbare mootu keessan waan kiraa manaa kana kana waan lipstickii chapstickii kana ijoollee ergaa nu Nuuf hin araarfadha. arginu ilmu matee diqaalaa dhalte san yaadadhu deemi. Akkas godhi isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadhaa obboleewwan kiyyaa. Ijoolleen ijoollee warra mallaqaa namatti bitamuu miti. Mumkin kan biraa itti bitamuu mala, biyya kana keessatti mallaqa illee walitti bitamuu hin jiru. Maal nuti halkanii guyyaa mootummaa biyyi dadhabee biloo kufuraa na godhe, ka mootummoonni hundi biloo kufuraa na godhan, maal namni waan hin godhin isinii galee. Namni asli isin Baqataa asli biyya kana daran illee namni qixxee beekamti. kiyya arrabsu hin jiru. Abboon ijoollee Kaayiroo tana yoo arrabsu dhalaa tana dhiira likkiti itti hima. Namni tokko karaa kana gubbatti namni dubbatu hin jiru. Sigala namni biyya kanaa gara laafaadha hin beekallee ammallee abshaan biyya kanaa waan ati Facebook irratti jettu akka ati jibbaa garaa keessaa hin qabneef beeka. Nama dhiyoo kana shamarran Kaayiroo hundi hiriyaa haadha xiyyaatti gizee gaboo nagaa gaafachuu saalfadha. Midhaan jira ture bilbilaan faa aboo akka dabbaati yallaltu baalagee maarree manaan jiran gizee na arganii mokkolfan sigala. Kanaaf namni hammeenatti waan feete hojjette sitti qabatu hin jiru. Waan si godhuun hin ulfaata biyya kana keessatti oluma ka'ee yoo si dha'e buddeena sii baase namni biyya kana keessatti isinii galee kana beeka. Akka yoo dhaamte buddeenni bayuuf waan beekuuf kasitti aanullee sin dhabu. Isinii galee. Waan akka saniitti Nasraa keenya bakka kana warri biyya kana deemillee baay'ee beekaa. Si qofaa miti, namni Kaayiroo keessaa deeme akka namni as keessatti waltumuu hin dandeenye. Kanaaf waan san sirreessa. Ijoolleen kun hangaasallee hin beektu, gosa hangaasallee miti, dhaaba hangaasallee miti. Maal ennaa maali ergitee afaan jaraatu akka afaan hangaasatii miti. Hangaasan xiqqoo sagalee guddaa akka gatii qabaa ittiin. Ani natti dhaarina isuma dhugate mala tufaa haasawni isiitu sirriitti namaan galu amma haasaa ayyaafaa. Hayaatillee homaa jettu afaan Sumaalee kana afaan Arabaa beekti diriirfatte. Kanaaf amma gizee loltuu fi sagalee ol fuutee liivii kan haasoftu, sagaleen haasofni keetiif kan hangaasaa walitti dhiyaata. Amala hangaasaa jararra waan ati beektu fakkaata. Kanaaf waan akkasii san sirrii miti. Kana waan akkasii san sirreessaa. Gabaabumatti kana jenna. Hundaafuu biyyi isin deemtan isinitti haa tolu. Dalagaa bareedduu Rabbi si haa hiru. Afaan Jarmanii kunillee nama dhibaa, Rabbi si haa laaffisu. Nuti hammeenya siin qabnu, obboleewwan kee kunillee itti jaalatanii. Ati akka itti qiimii qabattee mooji malee Ani Harargeen siin koo jaaladha hammeenya Nasraa, doolaara qaban. 50. Ani siin jaaladha, ani siin jaaladha, doolaara 50 naa ergi. Ana amma Baatita. akka isiin itti baatii agara guutu qiimii gara isinii qabatte wallaalee malee, amma Harargeen wallahi qalbiin isaanii qulqullu, qiimii gara nama qabatan. Yoo akkam aaranii aaranii jira yeroo san ruchii Ana haadhatee faana san himataa yaa Nasraa, ana faa. Maaliif isin bikka kana nigdiidha dalagaadhaa bara. Silaarra bikki kun maallaqa hin taane isin gabbaata akkana hin jettu. Kanaaf sirrii miti. Warri Anama Jarmanillee warraan an asii waa meeqa tola oolee fi Tapha achi si fakkaatu baaste, tapha si fakkaatu. Jarman faa warra an beekuun jiraatiif eeggadhu. Akkasii Akka nama hundaafuu tapha sabboona hayyuu tokko keessa faarsu takka taphatetti. Narra narra wanta jettee jirtaati. Tapha si fakkaatu baaste, ka si fakkaatu, ka fuula kee fakkaatu, ka afaan kee fakkaatu. Silaa ilkee si bira jedhate sanin sirraa haa isii godha silaa na bira jiraatte. Deemte godhamu. Wallaahi silaa sumaan agarsiisa ture yaa Nasraa. Ah, na biraa deemte mana ofirraa na beekta. Maa kaayirootti hin dubbatin mee silaa dhalaa taate? Silaa dhaluma taate kaayirumatti maan dubbatin mee? Bakka akkasii yeroo qabnu dhumateera. Baay'ee isin jaalannaa. Oduun kun isinitti tole yaa'u. Jarmanis ni Warri jirraati Feesbuukaa filaan. Ifeegi ifeegi, Jarman keessattis nuti ni jirraa beek. Jarman keessa ni jira. Bara isin jidduu jira. Laa an nama meeqaan An Jarman keessa ni jira. Ifeegi. Quba qabdu. Dalagaa nu godhadhu, dalagaan qabdu. Hanga mana hidhaa keessaa gabbaatu koroonaaf jaanii si dhadhiimi, hanga achi keessaa kaambii keessaa gabbaatu afaan bana achi keessa taa'eeti. Sabsibee. Bakka artistii keenya arrabsi. Deema amma isinillee deema gala. Egaan daawwattoota keenya, sagantaan har'aaf qabnu kanuma. Yeroo biraa yoo wanti haaraan jiraate isinitti deebinaa. Ammasitti nagayaaf nu Ilmaan keessa deemi immoo shanan darbisan bakka itti godhi deemi biyya keessa. Bakka itti godhi ilmaan kee kana kaa facaastee deemtu kaa ilmoo abbaadha dhaltee hin beekne. Abboo mucattiin. Diqaalaa ta'e abbaadha ilmoo dhala qabu saba sabi deemi. Dhiisa, artistii keenya arrabsin, anuma cufu. Nama arrabsin. Nama arrabsu. Nama arrabsin ka bakka amma isiin bara ganda keentu na jette sarwara wal loltanii artistii. Aa, naamusa barti bara ammaa olii lammata deebitee nama arrabsitu. Artistii maarree. Lakki. Lammata deebitee nama arrabsitu afaan kee kana sira Ayyaana amma siraata. mucattii ganaa reefu lafa ol dhuftu nama 2700 ilaalaa jira. Nama 2700 kana keessa diyaaspoora si jaalatu jiraachuun mala amala tole malee. Maaliif jennaan inni kun waan faallee bilbila jirti ijoolleen as keessa jirti galee. Kanaaf nama baay'ee si ilaala. Maatiin kee, obboleewwan kee viidiyoo kana arguun mala. Ati intala musliimaati si galee akka argite asirratti yoo haasofte artistii guddaa kana. Aa, basira namni laata asli Amma keenya. Dhaggeeffadhu, waan dooktorri si jira dhaggeeffadhu. Kanaafi nama akkanaa kana, nama biyya faranjii jiru, nama artistii kana yaadumaan wanni kun sirrii miti jedhanii itti himanii, uummataaf immoo isinillee amma akka maallaqaan ittiin bitamin ibsachuu barbaadanii miti, akka waan wallolli keessanii fi wanni kun garagara ta'e guyyaa nu garagara ta'e bakka akkanuma malee. Wanta kan irraa fadamasi dhiifame. Gaafa community UN jalatti Oromoon baateetiin Oromootti seenan. Oromoon namni communityn Oromoo dadhabdee an takkitti maallaqaaniin Oromoo irraa baasee araba dhageessee jirta. UN jala gaafa uummanni galan. Afaan hin beektu. Afaan hin beeka laa. Afaan hin isin beektu. jirtu lakki Oromoo hundaan baana. An Oromoof waan hin godhu ture ni beeka warri Jarman jiru irra keessaafu. Kaan isaa eenyu kaasee kute immoo maqaa isaa maqaan isaa. Birraa Gammadii. Birraa Gammadii jiruun ni jirta na beekta hayaatee mana takkaffaa ulaa kiyya mana kiyya cabsanii waa hunda kiyya. Laptop hundaa fi iPhone irraa fuudhan ture 16 musa kudha meeqa? 17. 17. Isii fi dhalaa 8 kophaa kiyya. Halkan sa'a 10 moo sa'a 5 halkan dukkana kophaa kiyya gibbii baneetiin annumaan araba irraa kophaa kiyya ol guuree warra ijoolleen awwadaas ni jirti bara. Ijoolleen arsiitis ni jirti. Kophaa kiyyaan gure taarikaan ani qabu kaayirootti rubuu isaan qabdu sadaqaa kadhachuu malee. Bakka dhiisi amma. Dhiisaa sukkaara dhibba isin hin Sabboonummaan qabdu. Carraa nu bira deemuu keessa hayyee baga rabbiin laakiin jarman si Silaa geesse. hudduu qaban akkami dubbatte hayaatee bira dubbatti. Galatoomi. Akka Galatoomi ana saadani. Amma yoo isin akkatti arrabsitan kana bara namni dhugaan keessan dhokati waan ittiin haaftan fakkaata. Wallahi dhiisi. Wallahi waan ittiin haaftan fakkaata. Oromoo galatooma Nasraa kana Rabbii fi Rasuul jaa yaa Oromoo hin dhageeffatina gurran kanninaaf. Gorsa. Gorsa. Gurran kanninaaf. Wallahi Oromoo wal jaalanna isis nurraa gorsa Oromoodha. Sanuu guyyaa laallattee guyyaa namni hiriiraaf dhaabbachuu jiru maallaqa wali bubuusnee Oromoo teenya achiin bilisummaan xarafa afaan jiru funyaan afaan jirtu namni nama bahu nama kaa'in aslan sheexaana guddaadhaati. Arra dabarfattee hayaate akkana kana goote baatii booda hin jettu hanga hiriirri kun dhumu eeggatte. Hiriira eeggatte sanuu ganaa manatti illee baana hoteela keessa jirta. Manaa bikka ciisu siin kannini. Hin arganne. An jarman siin geessu silaa gaafas. Kanuma isin hin jenna bakka Jarman biyya guddaa seete rakkina hin qabu yoo jarman irraa biyya biraa shaashaa dhufeete maqaa Oromoon xureessin. Wanti isin haasoftu hundinuu takka illee ta dhugaan jirtu kijiba sobduudha Oromootii hin amaninaa. Hin amaninaa wallaahi hin amaninaa Nasraan kijibduu kijibduullee kijibduu kijiba dirree. Ati amma artistii kana arrabsin kaa? Imoodhaan miseenjaraan jedhin. Namni bakka. Galatoomi galatoomi atis. Munaanis ganaa seentii maaliif isin jira mana isitti walii isin na taphatte namu ganaa feesbuuk irra sii baba'u jira wallaahi warri kaayiroodhaa maraachuu jiran akkami hayaatee akkam Tiktook irraa. Tiktook irraa namni maraachuu jira akkami uu ati haadha Oromooti jedhanii maraachuu jiran siif Oromoo walitti hin naqin arraboota galatoomin hin baa'u an duraanii Sudaan obboleettitii biyyaa tuqan jeetii Sudaan dhibate na guddisa warri liinaa artistii obboleeyyan kiyyaa miti liinaan faan. Kana booda ani TikTok TikTok tara moo TikTok tara baanasa? TikTok tara oolta. Facebook nin godha. Liinaa faan na guddisan warri liinaadhaa direedhaa san ana xiqqashoo takka haadha abbaa kiyyeetii na fidanii na guddisan. Liinaa moo liinaan direedhaa. Kanaaf kanuma isin hin jenna yeroo gaarii nuuf qabaadhaa dadhabanneerra akka isin oduu jaalattan argaa jirra yaa'aan jirtan an dadhabeera. Kanaaf. Nuti direedhaa wadhanannee guddisne alamaa qalamaan nu beeka warri kaayiroo jirus nu beeka warri biyyaalaa jirus nu beeka haa ta'u laakiin isiinoo isa dhalatte dhiiroo nu himaamee warri beektan. Dhiisaa sadhamma bakka amma baaba Nasraa cufaa waan biraa yoo ta'u barbaadda maal akka. Hayyee waan biraa. Maal asunu waan biraa nama keessan. Amma wanni biraa wanni haasofnu. Wanni biraa wanni haasofnu Nasraan kee gaarii saa dalayduu baddu saa dalayduu kaayiroo deemte kaayiroo deemtee jirti. Bakka Nasraa mee amma bakka Nasraa kana sirba fa'a baasuu kana argitee Oromoof sagalee ta'uu kana. Ani isii duraan sirba qaba. Bakka kana mee maal qopheessitan isin? Ani isii duraan qabsoo tapha qaba. Tapha kiyya si dhageessisu. Tapha kiyya nama dhageessisu waliin hin dhageessisan. Sirba qabda? Mee nu jedha afaan. Bishaan. Sagalee kee bareedduudhaan jiru. Qoy tapha isiin tapha kooqasiitiif tapha kiyya wal bira fiddani qoy. Bishaan isheen akka na haatal garaa na balbale. Bishaan isheen akka na iyyaan. Maal jedhamte? Duwwaan. Shaayii. Shaayii maa qabbaneessitan? Qoy tapha kiyya sin dhageessisa. Sukkuun qabu maati? La sadiitti dheete malaan kasatti. YouTube irra jira sana sana? YouTube irra jira Munir Studio seentan ilaaluu dandeessan. Maaliif Isii duraan ani isii duraan beekamtuudha akkasitti laakiin. Baasuu fadhaa. Artist ayyaama siin jedhan. Namni baasuu fadhaa hin jedhan. Kan duraan waan hin beekne ala babbaa. Jaartoo qabda? Sirba jaalalaati. Ka qabsoo hin qabdu kaa takka jedhe. Wallaahi ka qabsoo maal? Guyyaan halkaniif deema barri baraan jijjiirama biftuun bilisummaa Oromoo ba'uuf miila laattee amma ja'a. Gaalata qabsoo Oromoo gaazexaa ibsina. Ati yoo qabdu? Kan nyaataan Oromoo Kiyyaan galchee galchee haatee hin tolu boonu. Yoo gadhiisa nuu? Tapha galaqqisee hin jira. Namni istuudiyoo jedhoo seensanaa isii duraan taphadhee jiraan akka isiitti fedhii wanta Amma sirba haaraa waan qopheessu ture? Isiniif hin qopheessa karaarraan jira. Na jajjabeessa. Na Bakka jajjabeessa. homaa yaaddoo nutti dhagamu jiru jechuudha bakka isii buuftee sirba nu baaftan. Oromoo weerra miliili kingataan sasabe. Michira dikkaa gadumaatis Oromoon dhabasan dadhabe. Aannan gurrummaa Oromoo weerra miliili kingataan sasabe. Michira dikkaa gadumaatis Oromoon dhabasan dadhabe. Gurri si calawu. Ijoollee si beeku. Egaa kun weelleen ka artisti Ayyaan. Ayyaani Ayyaan eenyu jedhe? Ayyaantu Abdurrazaaq. Ayyaantu Abdurrazaaqi yaa'u ayyaantu teenya akka bakka bakka nasaraa qalbiin nu hin banne akka sirba haarawaa yeroo yeroo nu baaftu abdii qabna. Daawwattoota keenya kabajamoo waan erga ammaatti nu hordoftaniif baay'ee isin galateeffanna. Obboleewwan keenya kan walitti aaran rabbi walitti araarsu jinni shayxaana jala jidduu seenee wal lolchiise rabbi jidduu jalatti haa haqu hamtuun biraa hin jirtu. I think bakka umri shabaabummaa kanatti walitti fide malee Isii daran isii daran laal isii daran namni hammeenyi biraa walitti hin fidne. Kanuma isinin jedha yeroo gaarii nuuf qabaadha. Baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa. Galatooma isinis. Warri asirratti dhiyaatanis warri jara kanatti illee dhiyaatan karaa keessatti hin gorsa Gorsa. hime. Nu jiraadhaa, galatooma. Namni waan namaa hunda dhugaan fudhatinaa, dura xiinxalaa hubadhaa, addaan baasa nama waan namni hundi dubbatuuf, waan nama jaalattaniif, waan nama yaani abaluun kun sabboonaa jettanii beeytaniif dubbiin namaa hundinuu fudhatama si biratti akka hin qabaanne madaalaa mizaana lakaa madaalaa dubbii. Nuti hunoo warri isiin jettee hayaateen tana anis Ayyaantu Abdurrazaaqi ta'e isiin maqaa akkana akkana jettee torbaan tokko dura hangaan hin deemin duratti namni na dursisu ture isiatti namni shirkii isiitu qaban guyyaa sanuu namaan naa kanna seef hin godhan na keessaa badee jira quban qabu. Kanuma isinin jenna yeroo gaarii nuuf qabaadha. Bye bye. Ciao. Ah.